Bakka garaagaraa teessanii sagantaa keenya kan hordoftan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyatii fi daawwattoota keenya akkam jirtu bara jala bultii bara 2017 nagaan geessan jenna. Barri kuni kan gammachuu, kan injifannoo, kan bilisummaa akka nuuf ta'u hawwii keenya. Egaa sagantaa keenya har'aa sududaan dabarsinu kana dafnee jalqabuu waan dadhabneefi dhiifama sin gaafannaa turree jalqabaati jirra. Sagantaa keenya har'aa kanarratti namoota hedduu akkuma beeksifne asirratti hirmaachisuuf deemna. Sagantaa kana har'aa kanarratti kan xiyyeeffannu irratti bara darbee keessattuu 2016 Oromoof maal ture? Oromoon maalirraa argate? Bara darbee attamitti ilaalla? Bara darbeerraa immoo maal baranne? Bara isa dhufu immoo kana caala fooyyessuudhaaf maal gochuu qabna kan jedhu walumaa galatti bara darbee waan hojjetamee fi waan hojjetamuu malu gara duubatti deemnee xiinxallaa jechaadha. Kanaaf keessummoota hedduutu yeroo ammaa kana nu wajjin jira. Profeesar Isqeel Gabbisaa, Henook Gabbisaa akkasumas Jawaar Mohammad, Seenaa Janjamoo, Alamaayyoo Fayyeeraa, Girmaa Guutamaa, Shangalee Alii Awustiraaliyaa irraa, Lattuu Buushan Noorwee irraa akkasumas namoonni hedduutu as keessa jira kan nutu wal argaa hin jirre. Egaa hundumtuu kanarratti yaada mataa isaanii kennu. Isinis warri mana keessan teessanii yookiin iddoo garaagaraa teessanii sagantaa kana hordoftan bakka jirtanii irratti hirmaachuu dandeessu. Karaa quunnamtii karaa dandeessaniin jechaadha. Yaada keessanis karaa onlaayiniidhaan nuu kennuu dandeessu. Kan ittiin jalqabnu har'a jalqaba kan goonu gaazexeessitoota lamatu argama keessummoota wajjiniin. Gaazexeessaa Dammaqaa Nagaasatii fi Usmaan Ukkumees nu wajjin jiru. Kanaaf warra keessummoota keenyatti otoo hin darbin dura kan waggaa darbee dhimma Oromoo fi Oromiyaa gabaasaa turan baay'inaan gaazexeessota sana keessaa lamaan isaanii har'a nu wajjin jiru. Dammaqaa Nagaasatii fi Usmaan Ukkumee. Mee Usmaan Ukkumee irraa kana keessattuu fincilaa yookiin diddaa gabrummaa Giincitti dho'ee kan jalqaba gabaase Usmaan Ukkumeeti. Usmaan, mee bara darbee attamitti ilaalta? Sirraa kana booda Dammaqaatti ceeneet warra keessummoota keenyatti darbina. Jajanee akkasumas namoonni yeroo ammaa kana toora Skypeetiin wal hordofaa jirruu fi wajjin marii kana geggeessaa jirru. Akkasumas uummata Oromoo keessumattuu rakkoolee fi dararamiinsa keessa jiran kan biyya keessaa jechuudha. Irra dhumatti ammoo hawaasni Oromoo biyyoota garaagaraa fi sadarkaalee addunyaa keessa jiraatan bara baga waggaa haaraa 2017 noon ga'e jecha. Akkasumas Dajanee gabaabumatti barri 2016 bara gadda hamaa ta'eetiin uummata Oromoo biratti yaadatama. Gadda cimaadhaanis darbee jira. Ammas injifannooleen jajjabaanis galmaanii jiru. Akkuma jetti keessumattuu bara 2015 yeroo jalqabaa sadaasa 12 magaalaa Gincii irratti mormii geggeeffamaa tureen kallattiidhaan gabaasaa turre. Egaa mormiin 2015 osoo addaan hin citin 2016tti nu dabarse. Barri 2016 xumurame kunoo imala keenya jala bultii waggaa haaraa bara 2017 gahaa jirra. As keessatti gabaabumatti yeroo Gincii irratti mormiin ture kallattiidhaan OMN hordofaa ture yeroo jalqabaatiif kan gabaafne Gincii irraa kan ka'e jechuudha. Egaa achirraa kaka'e haga ammaatti yoo xiqqaate namoonni 3,000 jala gahan mootummaa Itoophiyaa biyyattii san bulchaa jiruun akka ajjeefamanii fi namoonni 60,000 ta'an manneen hidhaa adda addaatti akka ugguraman akkasumas ammoo kumoota dhibbaatti kan laakaman biyya isaanii irraa baqatanii biyyoota garaagaraa keessatti dararamaa kan jiranii fi kanaan alatti ammoo paartiilee mormitootaa keessaa hoogganoonni jajjabaa fi miseensonni hundi mana hidhaatti guuramuu. Bara 2016 ammoo yeroo 16 kan ga'uu fi OMN saatalaayitii irraa mootummaa wayyaaneetiin ugguramuu fi rakkooleen jajjabaan bara 2016 keessa darbuun isaa waa yaadatamuudha. Egaa waliigalatti uummanni Oromoo bara 2016 baay'ee gadda guddaadhaan yaadata. As keessatti ammoo injifannooleen jajjabaan galmaanis hedduu jiru. Keessumattuu OMNs yeroo adda addaatti akka gabaasaa turetti sabboontonni Oromoo kaayyoo isaan irratti cichaniif galmaan gahuuf jecha wareegama olaanaa itti kafalan. Akkasumas yeroo keessumattuu ministeerriin biyyattii gabaasaa turettis uummanni Oromoo akka beekamutti ministeerri yookaan qormaanni biyyaalessaa kutaa 12 jalaa bahuun
injifannoo olaanaa mootummaa sanirratti akka gonfatamu taasisee jira. Kana jechuun uummanni Oromoo akka injifateetti mul'isa. Kanaan alatti ammoo keessumattuu waajjiraalee mootummaan dhimma siyaasaa itti bahuudhaan uummata Oromoo ittiin dararaa ture irratti uummanni Oromoo gootummaa jabaadhaan xiiqii guutamaniiti injifannoo galmeessaniin waajjiraalee hedduu akka barbadeessan beekamaadha. Kanaan alatti ammoo tarkaanfileen adda addaa loltoota agaazii uummata Oromoo irratti fudhataa turan irratti tarkaanfii fudhatamuunis injifannoo ta'ee darbee jira. Haa ta'u malee gaddii olaanaan keessumattuu seenaa uummata Oromoo biratti hin dagatamne kam yoo jenne onkololeessa 2 bara 2016 irreecha irratti ta'een namoonni 900 guyyaa tokkotti mootummaa saniin ajjeefamuu fi akkasumas hagayya 6 bara 2016 magaalaalee 200 ol Oromiyaa keessatti mormii ta'een namoonni 130 guyyaa tokkotti ajjeefamuun gadda yoomiyyuu hin dagatamne. As keessatti ammoo namoonni hedduun uummanni Oromoo biyya keessaa kan haati tokkocha qabdu ilma tokkocha itti wareegamu kan abbaan ilmaan sadii itti dhabe ta'eetiin gadda olaanaadhaan kan darbe ta'uudhaan yaadanna jechuudha gabaabatti tajanne. Nuti moo? Gaariidha. Jidduutti yoo rakkinni teeknikaa nu mudate dhiifama sin gaafanna. Amma Usmaan yoo fixuu baatte waan taafee yoo jiraate Usmaanitti dabaltaa yoo sana ta'uu baate gara dammaqaattan darba. Dammaqaan itti dabaluu jechuu kiyya gama kiyyaan fixeera. Galatoom Usmaan. Dammaqaagaa Usmaan gama isaatiin fixee meegaa atis akkuma Usmaanii waan biyya keessatti ta'aa ture bara darbee bara 2016 warra gabaasaa turee fi sirriitti hordofaa ture keessaa tokko mee kamitti ilaalta gara dugda duubatti nu deebisiti mee waan nu yaadachiisi sana booda keessummoota keenyatti ceena. Ayyee Dajane galatoomii hunda dura daawwattoonni keenya biyya keessaa fi biyya alaa uummanni keenyas akkasuma biyya keessaa fi biyya alaa egaa baga nagaadhaan gara waggaa haaraa bara 2017 jala bultii isaatiin isin ga'e jechuun barbaada. Warri as keessa jirtanis keessummoonni keenya baga nagaan dhuftanii isiniinis garanumaan baga ittiin isin ga'een jedha. Akka waliigalaatti waggaan dabree maal keessa dabarree isa kan sattaanuuf immoo maal akeeka akkamii qabnaa ka jedhu irratti marii gochuudhaaf egaa asitti dhiyaannee jirra. Inni guddaan waan waggaa dabree kana hedduu tokko tokkoon yoo kaafne malee amma waan gabaabaa keessatti kaafnee hin dandeenyu. Waan hedduu isaa mataasaa waa hilli kiyya Usmaan irraa tuttuqeera. Inni guddaan waggaan dabree dimshaashumatti yoo kan ibsamu taate mootummaa abbaa irree Itoophiyaa hundeedhaa karaase uummanni keenya injifannoo cululuqaa itti galmeesse wareegamni hedduu itti gaffalamuyyuu sadarkaa qabsoo Oromoo gara boqonnaa haaraatti itti ceesisedha akkuma waliigalaatti jennee waggaa dabre akkasitti kaa'uu dandeenya. Inni karaa biraa waa'ee mormii irratti gaa mudannoo fi muuxannoo hedduu keessa dabarree gabaasaa waan nu mudatanii Oromiyaa mara keessaa halkanii guyyaa teenyee wayita hojjennee uummata keenya biraan gahaa turretti waan hedduu nu mudataa ture. Sadaasa 12 bara 2015 guyyaa kamisaa magaalaa Giincitti mormiin kun gaafa eegalamu. Magaalaan Giinciin gaafsi sun guyyaa gabaa ture. Guyyaan isaa kamisa gabaa guddaatu jira Giinci. Gabaan sun irraa ijoolleen mana barumsaa Guraa Awaash jedhaman sadarkaa tokkoffaa wayita ka'anii gara mana barumsaa sadarkaa lammaffaa irratti ol dhufanii waan sana jala bu'een hordofaan ture. Booda dhumarratti egaa haalli sa'aatii keenyaa garaagara ture. Warri Minisootaan naa booda galanii ani waan guyyaa walitti qabe sana mormii akkasiitti ture. Mormiin kun gaaffii akkasiitiin wal qabatee jiraati. Mee Usmaan akkamiin hojjennee Usmaan wajjin mari'annee Usmaanitti kennee jechuudha akka carraa. Egaa Usmaan oduu sana nama jalqabaa akka OMN'tti mormii waggaa tokko guutuu deemeef yeroo jalqabaatiif kan gabaase isa waan ta'eef innillee nama seena qabeessa. Egaa akka waliigalaatti waggaan dabre uummanni keenya
daangaa Oromiyaa lixaa Beeggii irraa kaasee hanga Bahaa Dadaritti kibba Boorana irraa kaasee hanga Walloo Kamiseetti waan keessa darbamee fi gariin akkaataan kan nama gaddisiisu hedduun kajeeruu nullee kan duukaa uummata keenya wajjiniin gadda hedduu qooddataa turre. Inni karaa biraa immoo gootummaan uummata keenya qawwee sodaachuu dhiisuu ijoolleen achi ta'anii nuyyuu wayita isaan irraa fuunee dabarsuuf jennu waan sodaannu waan hedduutu turanii isaan garuu achi ta'anii nuun as teenyee murteeffanne irraa eebuu bilisummaa qabna. Kanaaf waan nuuf sodaattan hin jiran jedhanii achas nu jajjabeessaa turanii waan hedduutu jira. Isa kana gaa hedduu kaasuu dandeenya. Kana gidduutti akkuma amma Usmaan kaase akkuma sila jedhe muuxannoo hedduu waan nama gaddisiisan akkaataa ajjeechaa raawwatame waan sana jalqaba uummata dursinee ka dhageenyu nu waan ta'eef wanti arginus nu waan ta'eef jara wajjiniinis immoo kan haasofnu nu waan ta'eef uummata biraa waggaa odoon gahiin dura nun gadda keenya finnee gara uummataatti achi ba'aa turre waggaa tokko guutuu jechuudha. Egaa akkuma waliigalaatti kanayyoo haa ta'u malee eebuu bilisummaa uummanni keenya qabu gabrummaa kana ofirraa buqqisuun qaba jedhee sodaa ofirraa ajjeesee bara qabsoo Oromoo boqonnaa haaraa itti seensise waan ta'eef waan hedduu isaa immoo magaalaa Dambidollootti maal ta'e, Ambootti maaltu ta'e, Naqamteetti maaltu ta'e, Asallaatti Shaashamanneetti maaltu ta'e, Harammayaatti maaltu ta'e, Dadaritti maaltu ta'e, Machaaraatti maaltu ta'e waan hedduudha kana akkasitti kaafnee waa hunda isaa kaasuu hin dandeenyu keessa mataa kaasuu dandeenya garuu akka waliigalaatti ani waggaa dabre akkuma kanatti ibsaa jechuu kooti. Galatoome Dammaqaa Usmaaniif Dammaqaan kana dammana jettanii kana booda keessummoota keenya wajjiniin gaaffii dhumaanii keessumsiifna. Keessummoonni keenya warri kaanis baga irra deebi'een baga nagaan dhuftanii siniin jedha. Anis ammammee walumaa galatti gaaffii wal fakkaatuun gaafadha. Barri 2016 Oromoodhaaf maali kan jedhu Profeesar Isqeel Gabbisaa galleet gara Jawaar Mahaammaditti ceenaa sana booda dabareedhaan itti fuftu jechaadha. Profeesar Isqeel. Galatoomi Dajjanee uummata Oromoo lafa jiranitti hundumaatiinuu baga waggaa haaraadhaan isin gahin jedha. Bara 2016 seenaa Oromoo keessatti bara seena qabeessa ta'uunsaa gaaffii hin qabu. Maaliif akka inni ta'e dubbachuudhaan fedha. Uummanni keenya baay'ee wareegama baay'ee akka inni baase hin beekna. Kanaaf warra qabeenya dhaban maatii keessaa dhaban jajjabinaan fedha. Maaliifiti seenaa Oromoo keessatti keessumaa immoo seenaa qabsoo uummata Oromoo keessatti waggaan 2016 maaliifiti seenaa qabeessaa jennee yoo dubbanne waan hedduudha dubbachuu dandeenya. Yeroo afaaniin dubbannu seenaa guyyaan kun waggaan kun bara seena qabeessa jennee yeroo dubbannu afaaniif yeroo inni itti dubbatamu jira. Inni kun garuu barri 2016 garuu dhugaadhumatti waggaa baay'ee booddee yoo deebinee ilaallu gara booddeetti ilaallu bara seena qabeessa akka inni ta'e arguudhaaf hin dandeenya. Sababii isaa immoo ammaa jalqabnee arguudhaaf hin dandeenya. Waan bara 2015 dhumarratti jalqabe achi immoo 2016 itti darbee hamma ammaatti deemaa jiru Oromoon akka uummata tokkotti ka'ee mirga isaatiif loluu jalqabuun isaa waan kanaan dura ta'ee hin beeknedha seenaa Oromoo keessatti, seenaa qabsoo Oromoo keessattis. Waan akkasii yoom ta'eera jennee yoo ilaalle seenaa keessatti yoo barbaanne waggaa 400 dura Oromoon gadaa tokko jalarratti yeroo bulu mootummaa tokko jalarratti bula ture, hiree isaa mataa isaatiin murteeffata ture, bilisa ta'ee jiraata ture, gara fuulduraa isaas egeree isaatti ofii isaatiin murteeffata ture.
ummata naannoo sana jiru keessattis immoo ummata sodaatamaadha ture. Isa booddee humni isaa dadhabaadha dhufee keessumaa immoo bara jaarraa 19 keessatti 19ffaa keessatti sirna gabroonfataa jalatti kufuu isaan hin beekama. Bara 2016 keessatti garuu waan haaraatu ta'e seenaa Oromoo keessatti seena qabeessa waanan jedhuufi tokkoffaa waan akkasii fakkeenya kan ta'u waggaa 400 keessatti hin jiru. Oromoon fincila adda addaa godheera, yeroo dheeraa keessatti fincila adda addaa godheera seenaa sirna gabroonfataa kana ofirraati faccisuudhaa fi dhiyootti yoo ilaallee Baaleetti wanti ta'etu jira. Isa baranaa wajjin garuu waliin fakkaatu. Kan Baalee waggaa 6 yoo ture iyyuu iddoo hundumatti hin facaane. Oromiyaa hundumaa keessatti hin facaane jechuudha. Waggaa dheeraadha ture, waggaa dheeraadha tocho'e garuu achi hin facaane. Inni kun garuu Oromoon akka nama tokkootti, akka ummata tokkootti ka'ee waan mirga isaatiif finciluudha jalqabee fi ummanni Itoophiyaa iyyuu kan kanaan dura Oromoon ummata tokko iyyuu miti jedhee kan dubbataa ture keessaati warri hayyooti isaanii dubbataa turan wanti sun soba ta'uusaa agarsiiseera. Oromoon ummata tokko ta'uusaa mirkaneesseera. Kun bara 2016 keessatti ta'e sababii kanaatii fi waggaa 20, 30, 40, 50 booddee yoo gara booddeetti ilaallee gaafa sanati bara sanati Oromoon ummata tokko ta'uunsaa mul'ate jechuudhaaf hin dandeenya. Akkuma sila jedhee bara kana Oromoon utuu ummata gabraas hin eeggatin, mootummaas hin eeggatin hiree isaa murteeffachuudhaaf murteeffatee ka'uu isaati agarsiise. Kunis sadarkaa haaraatti qabsoon isaa darbuu isaatu agarsiisa. Sadaffaan toftaadhaaf tarsiimoon Oromoon inni ittiin qabsoo kana qabuutti itti eegale bara kana Oromoo duwwaadhaaf itoo hin ta'in ummata naannoo Itoophiyaa jiruufis, ummata naannoo Afrikaa jiruufis, ummata iddoo kabiraa jiruufis sirna gabroonfataa jilbeenfachiisuudhaa fi toftaadhaaf tarsiimoon ummanni itti dhimma bahuun irra jiru maal akka ta'e agarsiiseera. Kanas gara booddeetti deebine yoo ilaallu hin agarra. Bara 2016 keessatti akka inni jalqabe. Kanaaf walumaa galatti Oromoon jaarraa 19 keessatti sirna gabroonfataa jalatti ergii bulee booda hiree isaa murteeffachuuf akka saba tokkootti, akka ummata tokkootti ka'ee biyya sanas naannoo sanas addunyaa akka jirutti waan ajaa'ibsiisuun ka'uunsaa bara 2016 keessatti waan ta'ee fi waggaan kun waggaa seena qabeessa ta'uunsaa ammallee mul'ataa jira. Yeroo dheeraa keessatti immoo hammam akka inni seena qabeessa ta'uunsaa mul'atu ani karaa kan kooti mama tokkollee hin qabu. Gaariidha Profeesar Isqeel Gabbisaa jidduutti rakkoon teeknikaa amma soonu mudatee dhiifama sin gaafadha. Amma gaafii deemuttan ce'aa rakkoon teeknikaa kan Profeesar Isqeel Gabbisaa hono dhagaan ta'een beeku. Mee jidduutti dhaabini gara biraatti darbina noof galchaa Profeesar. Jidduutti namoonni karaa Feesbuukiitiin yaada kennaati jiru. Sana keessaa lamaan tokko sinii dubbiseen gara Jawaar Mahaammaditti darbaa. Kana keessaa kan jedhani barri kuni bara Oromoon gabrummaa jalaa bahee bilisummaa isaa gonfatu nuuf haa ta'u kan jedhudha. Kan biraa immoo bara gammachuu injifannoo fi bilisummaa nuuf haa ta'u kan jedhutu jira. Yakki ilmaan Oromoo irratti guyyaa guyyaan raawwatamaa jiru kuni amma yoomitti itti fufaa yoom dhaabbataa kan jedhu fi kan birooti egaa yaadni karaa Feesbuukiitii fi karaa sooshaal miidiyaa garaagaraa nu gahaa jiru. Warra kaanis jidduudhumaan itti deebina. Mee Jawaar Mahaammad gama keetiin barri 2016 Oromoof maali? Akkamitti ilaalta? Gabaabadhumatti mee nu kanarratti yaada qabdu. Ayyee ulfaadhu. Egaa akkuma buleeyyiin na dura dubbatan jedhanitti barri kun bara
baroota qabsoon keenya kun galee waggoota 50 dabra kana keessatti takka ole takka gadi jechaat as gahe takkaan dhaabanne. Speediin isaa yeroodhaan jijjiiramaa, yeroo tokko saffisaa, yeroo tokko laaffataa, yeroo tokko oowwaa, yeroo tokko qorraa taasise. Barri 2016 yeroo saffisni guddaan keessatti mul'atame, yeroo injifannoon gurguddaan keessatti argame. Keessattuu nu warra waan kana gabaasaa turreef it was very challenging year gara hedduutti. Maaliif kan uummataan hin gahin kan dabarsin gadadoo rakkoo ciccimaa uummata keenya irra gaggahaa ture, dhagayaa turre. As it happens rakkoon sun yeroo ta'aa turetti hordofaa turre. Yeroo qabsoon amma duras manni keenya qabsoo tanarraaf duuba deebi'ee hin beeku. Garuu bara 2006 yeroo uummanni keenya araddaa hunda keessatti, ganda hunda keessatti, aanaa hunda keessatti itti socho'e. Haaluma kanaan immoo yeroo duuti ganda hunda keessa, maatiin hunda keessa itti seentedha. Atiin har'a Oromiyaa keessa dhaqnee namuma kararra deemu tokko yoo gaafanne nama bara kana ajjeefame madaa'ee hidhame beektaa yoo jedhaniin 10-15 isin lakkaa'uu danda'a namni kamiyyuu. Kanaaf yeroo namni keenya ganda hunda keessatti itti socho'e, yeroo haaluma sochiisaniitiin immoo wareegamni miidhaan bifa adda addaatiin itti godhame jechuudha. Akka shallaggi kiyyaatitti yoo xiqqaate namoota 2,000 lammiilee 2,000 ol wareegame. Akkuma beektan hanga Feebruwaarii bara deengadaatti nama 500 wareegame. Sanirraa kaasee hanga 800 ture hanga Oogast irratti nama 300 kan ajjeesanii. San booda bifuma kanaan lakkoofsi hanga ammaa jiru gara nama 2,000tu nurraa wareegame jechuudha. Sanumaan wal qabatee immoo namni madaa'ee akka shallagii kiyyaatti yoo xiqqaate nama 20 akka ta'udha jechuudha galma daataan nuti qabnu agarsiisu. Kan hidhame hidhaa yeroo dheeraatii fi yeroo gabaabaa walumaa galatti yoo shallagne gara nama 150 hanga 180titu hidhame bara dabre kana keessatti jechuudha. Yeroo ammaatitti yoo xiqqaate ilmaan Oromoo gara 60 ta'an mana hidhaa keessa jiru. Kana jechuun warra labsii muddamaa yookiin immoo state of emergency kanaan hidhamanii fi warra san dura hidhaman waggaa walitti daballee jechuudha. Kanaaf barri haaraan kun yeroo lammiileen keenya hedduun kichuutti citan, yeroo hedduun isaanii immoo mana hospitaalota keessatti itti madaa'aa turan, madaa'anii rakkoo hamaa keessa jiran, akkasumas immoo yeroo kumaatama manneen hidhaa keessa jiran jechuudha. Maatiin hedduun hir'uudhaan kan ayyaana kana jiraa waggaa kana simataa jiru. Gara kanaan waggaa laalle yeroo biyyi teenya sabni keenya gadda guddaa keessa itti seene ta'udha. Sanumaan wal qabatee akkuma reefu Iskaayilee fi warri kun kaaftanitti wareegamni gurguddaan kun isaa kafalamu malee qabsoolee gurguddaa duuba deebi'uu hin danda'amnetu godhame. Murannoo ciccimaadhaan godhame, tarsiimoo ciccimaadhaan godhame, wareegama gurguddaa kafalame. Irreversible gains kan jedhaman, irreversible gains. Siyaasaan Itoophiyaa if duuba deebi'uu akka hin dandeenyetti qabsoon uummata Oromoodhaa amma booda abbaan fedhe diinni fedhe dhaqee wayyaanee wajjin yoo hiriire, Oromoon fedhe ganee wayyaanetti yoo gale, abbaan fedhe waan fedhe yoo kan godhu taate sadarkaa xumuraarra ga'uusii kan itti mirkaneeffame jechuudha. Kana keessaa tokkummaan Oromoo keessaas alaas shakkamaa ture qabatamaa akka ta'e practical collective action kan itti agarsiifame. Uummanni keenya uummata sadarkaa kamittuu walitti hidhata qabuu fi dantaa walootiif waliin socho'uu danda'u. From collective consciousness to collective action yeroo itti socho'e ta'uu isaati kan agarru. Kana keessatti yeroo hoggansi haaraan, hoggansi jajjabaan operational command lafarraa ka'ee itti bahee fi hogganoonni sadarkaadhaan hojiidhaan madaalamanii itti bahan maturity, leadership maturity guddaarra sadarkaa itti gahan ta'uudha kan agarru. International response hoggaa fudhanne fakkeenyaaf yeroo dheeraadhaaf rakkoon Oromoon akka rakkatu nama beeku warri alaa kun. Yeroon probably for first time seriously dhimma Oromoodhaa itti fudhatan bara kana. Kanaaf ragaa yoon isin kenna fakkeenyaaf deengadda wanni itti aanaan ministeera Haajaa Alaa Ameerikaa kan dhimma dimokiraasii fi dagaagina dinagdee yeroo achi dhaqeetti wanni inni jedhee jira. Ethiopia has entered acute political crisis. Political crisis gaagama siyaasaa keessa bahuu hin dandeenye keessa seentee jirti. Kana amma booda duuba deebi'anii uummata cunqursanii gara fuulduraa deemuun hin danda'amu.
akka nagayaan furmaata fiduu danda'udha gaafii Oromoo kana yookaan immoo biyyattiin gara rakkoo biraatti seenuu dandeessi jedhee yeroo itti deeme jechuudha. San qofaa miti. Mariilee sadarkaa adda addaatitti mootummaan Itoophiyaa warra Awurooppaa wajjin, warra Arabaa wajjin, warra Ameerikaa wajjin godhe irratti ajandaan guddaan mootummaan Itoophiyaa dhiyeessus jarris dhiyeessus dhimma Oromooti. Biyya alaa kanatti mootummaan Itoophiyaa yeroo dhufe hundatti rakkoo uummata Oromoo irraan gahaa jirtu rakkoo uumaa jiraadha. Beek nuun haaniiti miti. Wanni uummanni Oromoo baran agarsiise maali? Nu nyaachaa, nu cirachaa, nu qalachaa jiraachuu hin dandeessudha mootummaan sun. Firfirsinee biraa deemna kan jedhu sun uummanni Oromoo mootummaa san firfirsuu akka danda'u mirkaneessuun sun warri dhihaa akka keessattuu dantaa nagayaa fi tasgabbii naannoo sanii qaban uummata Oromoo cunqursuun Itoophiyaa qofa osoo hin ta'in naannoo sanillee gaagama guddaadha furaa jira kan jedhu dhiibbaa irratti godhaa jira jechuudha. Kanarraa kan ka'e mootummaan Itoophiyaatis fakkeenyaaf Jibuutii yeroo dhaqu, Somaalilaand yeroo dhaqu, Sudaan hoggaa dhaqu, Ijipt hoggaa dhaqu, Saawud Arabiyaa hoggaa dhaqu kadhannaan guddaan isaan kadhatan Oromoota isin keessa jiran nurraa gadi qaba hin gargaarinaa tasgabbii isaan dhorgaa jechuudha. To be is to be perceived jechuudha. Maal right now uummanni Oromoos gaafiin Oromoo qabsoon Oromoo sadarkaa dhimma Itoophiyaaf dhimma naannoo sanii irratti ajandaa number 1 ta'ee as ba'ee jira jechuudha. Kana waggaa 5-6 duraan waggaa wal bira qabnee ilaallu yeroo qabsoon teenya laamshoottee nuti keessatti waggaa ilaallu waa'ee uummata Oromoo namni haasa'uu dhiisee ture jechuudha. Kanaaf bifa kanaan gara alaatiin waggaa ilaallu. Gara keessaatiinis waggaa taate wayyaanee haa taatu, jara Habashaa kaawwan haa taatu, Oromoo haa taatu kanu abaaru kanu faarsu jiddu hundi seexanaa fi namnilleen waan Oromoo haasa'aa jechuudha. Kuni injifannoo guddaadha. Waan laafaatti dhufee miti. Kun akkanatti hubatamuu danda'udha. Kanaaf barri 2016 bara qabsoon Oromoo akkuma fincila diddaa gabrummaa yookiin immoo fincila xumura gabrummaa jedhamu xumurarra at the plateau level yeroo itti gahamedha jechuudha. Amma irraa wanni gara fuulduraa sirratti haasa'uu qabnu amma irraa duuba deebi'uu hin danda'u. Amma booda duuba deebi'uun hin jiru garuu fuulduraa deema. Fuuldurri sun karaa qajeelaa haa ta'u immoo karaa jajjallaa ta'a kan jedhu hojii keenyatu mirkaneessa jechuudha. Dhugatti bara 2016 uummata Oromootiif jabaa ture. Immoo namoota waan kana hordofaa keessatti hirmaachaa tarsiimoo keessatti illee ijoollee wajjin mari'achaa turreef it was extremely difficult ture garuu no regrets akka nama tokkotti akka nama waan kana keessatti hirmaateetti lammiileen keenya kufuun isaanii miidhamuun isaa roorroon hedduun kan uummataan keenya xiqqabee ta'a. Roorroon nama keenya irra ga'e wanni wayyaaneen nama keenya irraan geesse rakkoolee adda addaa uuma jennee kan hambifne wanni nama keenya irra gahe kan ofitti qabannee hambifnetu heddu. Rakkoon sun hoggaa laallu waan hedduu garaa nama madeessu. Haa ta'u immoo injifannoo uummanni keenya agarsiise hoggaa agarru immoo waan hedduu nama boonsu waliigalatti bara uummata Oromootiif bara hedduu challenging and rewarding ture jechuudha jenne. Gaariidha obbo Jawaar Mohaammed. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaaf dhaggeeffattoota keenya yeroo ammaa kana kan hordofaa jirtanii kan waggaa darbee OMN kan waggaa darbee maal ture bara 2016 maal tadeemaa ture Oromoodhaaf maaliif bu'aan argame maali gara fuulduraatti immoo maal gochuu jirra qabna kan jedhu kan itti xiinxallu sagantaa itti xiinxallu yookiin qophii itti xiinxallu kan immoo sududaan darbuu jechaadha live. Kanaaf hundi keessanuu bakka jirtanii irratti hirmaachuu hordofuu ni dandeessu. Gaafii taanuu fi gara Dammaqaa fi Usmaanitaaf hin kennaa carraadha. Sana dura kan gara Feesbuukiitiin nu ga'e keessaa namni akka Daagii Taaddisee jedhamu afaan hin danda'u afaan Oromoo garuu sinin jaaladhaa sinin hordofaa jira kan jedhudha. Yoo itti milkoofne jidduutti afaanuma inni sin dandeessaniin warri afaan Oromoo hin dandeenye afaan Amaaraatiin namoota jidduutti affeerree dhiyeessuu yaalii goona yoo itti milkoofne jechuu kiyya. Karaa biraatiin namni biraa immoo kan jedhee karoora bara 2017 qabdamee nutti himaa kan jedhudha. Mootummaa darbaniif immoo mootummaa darbaniif kan amma aangorra jiru wayyaanee kamtuu caala ilmaan Oromoo ajjeese kan jedhus hin jira. Dhiiroo kan biraa dhiiroo uummata keenya Harargee Bahaa irratti duguuggan sanyii raawwatamaa jira maal jettu kan jedhudha. Meegaa kun yaada karaa Feesbuukiitiin nu ga'edha. Dammaqaa gaafii ittaanu carraa siifan kenname keessummoota sirraa qabnuuf gaafii akka gaafattu Dammaqa.
Ayyee Dajane egaa Profeesar Isqeelis Jawaaris kaasaniiru waan darbe waan gurguddaa ta'e kaasaniiru. Nus akkuma kana waan irratti hojjetaa baanes waan quba qabnuufi mee gaaffii itti aanu obbo Heenok Gabbisaaf dhiyeessuu barbaada. Uummanni keenya yeroo hedduu waan tokkummaa faarsa. Tokkummaan waggaa dabre keessattuu injifannoo cululuqaa biyya keessatti galmaa tureeni gama jaarmiyaalee siyaasaa Oromootiin tokkummaan ni uumama ka jedhu hawwiitu ture uummata keenya bira bal'inaani. Akka yaaliin gama ogeessota seeraatiin godhamaa ture uummanni keenyas kan quba qabudha. Mee akka hawwii uummata keenyaatti jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoo walitti fiduuf yaaliin godhamaa ture sun waggaa darbee akkamitti gamaggamama obbo Heenok? Galatoomii dammaqaa akkasumas hundumtuu galatoomaa asitti nu affeeruu keessaniif jalqaba irratti uummata Oromoo kan biyya keessa jiranii fi kan biyya alaa jiran baga bara 12 fi bara 2017 nagaan isin ga'e jechuun fedha. Itti aansee gaaffii ati kaaste waa'ee tokkummaa dhaabbilee siyaasaa yookaas immoo akkasumas tokkummaa akka waliigalaatti akka uummata Oromootti dubbachuu waliin wal qabatee bu'aa yookaan immoo dantaa akkasumas aanjaa qabsoon Oromoo bara 2016 keessa fide xiinxaluun barbaachisaa natti fakkaata. Akkuma tuquu yaaltee Oromo Lawyers Association akkasumas immoo dhaabbileen siviilii Oromoo kan ta'an adda addaa uummata Oromoo fi dhaabbilee siyaasaa Oromoo walitti fiduuf hojii ciccimaa adda addaa dalgaa turanii. Hojiileen kun garuu ka'umsi isaanii sochii uummanni Oromoo yeroo ammaa gochaa jiru waan ta'eef sochiin uummanni Oromoo gochaa jiru kun walitti dhufeenyaa fi hariiroo gaariidhaa fi tokkummaa uummata Oromoo akkasumas immoo tokkummaa dhaabbilee siyaasaa Oromoo fiduu keessatti maal galmeessise kan jedhu walitti qabee yaada tokko lama kaa'uun barbaada. Egaan akkuma beekamu barri darbe kun bara gaddaa qofa osoo hin taane bara itti Oromoon of aanjessee fi bu'aa jiruu fi akkasumas immoo milkaa'ina siyaasaa adda addaa kan itti argate ta'uunsaa beekamaadha. Lubbuu fi dhiiga shamarree fi dargaggoo jaarsolii fi jaartii uummata Oromoo irratti hundaa'uudhaan Oromoon kanaan dura akkuma Profeesar Isqeel tuqe waggaa 100 hedduudhaaf kan mataasaa gadi qabee deemaa ture amma garuu Oromoo ta'uu isaatti qofa boonee itti sabboonee kan itti jiraate jechuudha. So waa'ee tokkummaa fi waa'ee hariiroo walitti dhufeenya gaariis gaafa dubbannu Oromoon har'a gaaffiinii fi bu'aan Oromummaa kan inni itti caalmaatti hubatame Oromoon kan inni itti statementii cimaa lafa kaa'e waa'ee abbaa biyyummaa isaatii fi waa'ee abbaa lafummaa isaatiif akkasumas immoo dinagdee isaa dhuunfachuudhaaf Oromoon kan inni itti statementii cimaa lafa kaa'e kan baratti arginedha jechuudha. Kanumaan wal qabatee biyya sana keessatti akkuma beennu biyyi sun rakkinni inni qabu rakkina class based problem qaba jedhameeti yeroo baay'ee kan dubbatamu. Class based problem jechuun immoo rakkina siyaasaa qofatu hin taane rakkina qabeenyaaf dinagdee uummata irratti straataa uummataa jiru irratti hundaa'ee jedhameeti yeroo baay'ee kan himamaa ture. Amma garuu biyyi Itoophiyaa jedhamtu sun rakkina Oromoo qabaachuusee yookaan immoo Oromoo problemii qabaachuusee kan uummanni biyya sanaa duwwaan itti baranitu hin taane kan uummanni addunyaa itti bare rakkinni Itoophiyaa keessa jiru class based problemii tu hin taane Oromoo problemiin akka factory guddaa tokko ta'e kan itti baramedha jechuudha. So rakkinni keenya kun yeroo baay'ee Oromoon siyaasaanis akkasumas bakka adda addaatiin wal hubachuu dhabuun darbee ni argama. Akkuma rakkinni kun immoo rakkina Oromoo qofatu hin taane rakkina uummata kamiiti. Uummanni garbummaa jala jiru, uummanni fincila irra jiru yeroo baay'ee yaadaan al tokko darbee adda adda baba'uun hinuma jiraata. Tarsiimoo irratti adda adda baba'uun hinuma jiraata. Kun garagarummaa fayyaalessa ta'edha. Haa ta'uutii sana caalaa garuu dhiibbaa fi dararamnii fi ajjeechaan fi reebichi uummata Oromoo irra ga'aa jiru Oromoo kan itti walitti fide, Oromoo kan tokkoomse,
Oromoo yaadaan kan walitti fide ta'uusaa hubanna. Jecha sila Jawaar tuqe tokko Oromoo collective consciousnessiin yookaan immoo hubannoon olaanaan uummata Oromoo gidduu irratti jiru kan itti mul'ate ta'uusaa barri kun kan arginu jechuudha. Keessumatti immoo diinni yookaan nyaaphaan Oromoo garboomsaa jiru eenyu akka ta'e yeroo ammaatti lafa Oromoo kan saamaa jiru eenyu akka ta'e qabeenya Oromoo saamaa kan jiru eenyu akka ta'e ijoollee Oromoo ajjeesaa kan jiru eenyu akka ta'e ifatti kan reveal of godhe ta'uusaati kan hubanna jechuudha. So yaaduma kanarraa ka'uudhaan dhaabbileen siyaasaa kan hin taane yookaan dhaabbileen professionals kan ta'an kan akka Oromoo Lawyers Association akkasumas immoo yeroon Oromoo Study Association keessa tures waldaan qorannoo Oromoos waan adda addaa gama kanaan gaggeessaa ture qaamlee siyaasaa dhaabbilee siyaasaa Oromoo walitti fiduudhaan hundumtuu Oromoodhaaf waan mormuuf Oromoodhaaf waan falmuuf Oromoodhaaf waan du'aa jiruuf Oromoodhaaf waan hidhamaa jiruuf maali garagarummaan keessan yookaan immoo tokkummaan isin keessatti common denominator kan ta'e maaloodha kan jedhu sana barbaachuudhaan faaktara yookaan dhimma qaamlee siyaasaa kana tokko gochuu danda'u barbaaduudhaan walitti fidamee akka isaan ta'anii waliin mari'atan uummata dura ta'anii uummanni gaaffii akka gaafatu. Maaliif qabsoon Oromoo yeroo baay'ee waggaa 30-40 darban kana keessaa namni qabsoo Oromoo irratti hirmaachaa jiru qarshiin kaffalamee fi yookaan immoo saalariin kaffalamee fi osoo hin taane lubbuu isaaf jireenya isaa itti kenneeti. Haa ta'uutii garuu namni dhuunfaadhaan ofiisaa aarsaa of godhee Oromoof qabsaa waan jiruuf biyya adda addaa keessatti biyya keessattis jechuudha. Itti gaafatamummaan jiraachuu waan qabuuf itti gaafatamummaan kun immoo lakkaa'amuu qaba. Lakkaa'amuu qaba gaafan jedhu measurably ta'uu qaba. Tarsiimoon jiru measurably ta'uu qaba. Oromoo waggaa 2 irraa, waggaa 3 irraa, waggaa 5 irraa eessa jira akka uummataatti? Garbummaa jala jira moo bilisummaa qaba moo maali Oromoon kan jedhu kun uummataaf qaamlee dhaabbilee siyaasaa gidduu hariiroon kun jiraachuudhaan gaaffii wal gaafachuu accountability yookaan immoo itti gaafatamummaan dhaabbilee siyaasaa itti gaafatamummaan uummataas immoo maal akka ta'e irratti hundaa'uudhaan gaaffiin uummata biraa akka ka'u dhaabbileen siyaasaa kun immoo garagarummaa isaanii maal akka ta'e akka adda baasanii uummataaf akka himan tokkummaan isaanii immoo maal akka ta'e Oromoodhaaf pirogiraamii yookaan immoo kaayyoon isaanii maal akka ta'e waggaa 2 irraa waggaa 3 irraa kaayyoon isin Oromoodhaaf qabdan maali isa kana gaaffii adda addaa kana barbaaduudhaan jechuudha London irratti mariin gaggeeffamee ture ana caalaa illee marii London irratti gaggeeffame namoonni dubbachuu danda'an Oromoo Lawyers Association keessa ni jiru garuu anis akka miseensa dhaaba sanaatti yaada kiyya kennuu ni danda'a jechuudha so achirratti kan itti Oromoon yeroon ammaa rakkinni Oromoon keessa jiru rakkina idilee miti rakkina regular ta'e keessa hin jiru rakkinni nuyi amma keessa jirru rakkina jiraachuu Oromootiif jiraachuu dhabuu Oromoo irra waanta jirruuf furmaanni jirus furmaata idileetu hin taane furmaata atattamaa fi furmaata ariifachiisaa furmaata qabatamaa furmaata empirically lakkaa'amuu danda'u akka uummataaf dhiyeessan ilaalchiseeti jechuudha mariin gara London irratti gaggeeffame gara Atlantaattis marii wal fakkaataan kan uummataan qophaa'ame so walumaa galatti gaan utuun oduu kiyyan dheeressin wanti jechuu barbaadu tokkummaan Oromoo tokkummaa jechuun uniformii ta'uu osoo hin taane tokkummaa jechuun hubannoodhaaf yaadaan sammuudhaan wal dubbisu qalbiidhaan wal baruu Oromoon qalbiidhaan wal bare Oromoon osoo dhimma siyaasaa isaa osoo hin dubbatin walitti dubbachuu eegale Oromoon osoo waliin beekin biyya adda addaa kan jiru communicate walitti gochuu jalqabe kana jechuun Oromoo collective consciousnessiin kan itti lafa ga'edha jechuudha kan itti grounded ta'edha jechuudha so bara darban kana keessa Oromoo protestii waliin wal qabatee sochiin dargaggoon qeerroon Oromoo lubbuu isaan itti dhaban success yookaan immoo anjaa inni cimaan kan ijaan hin mul'anne yookaan immoo kan harkaan hin qabatamne anjaa inni cimaan kan itti barame Oromoon akka Oromootti hubannoodhaaf qalbiidhaaf sammuudhaan wal hubachuuf wal dubbisuu danda'uun kan itti barame jechuudha. Har'a social media irratti garagarummaa shishifii kan fakkaatu yoo jiraate iyyuu hundumtuu Oromoon tokko ta'ee dantaa Oromootiif dubbachuu isaarraan kan ka'e gaaffiidhaa fi marii gaggeessaa jira jechuudha social media irratti illee. Isa kanaaf kanaan dura
namoonni Oromoon tokkodhaa akka neeshanitti akka biyyaatti akka sabaatti Oromoon tokkodhaa jedhanii gaaffii kaasaa turan keessumatti lammiin adda bira lammiin Habashaa jechuudha. Sanarra darbee Oromoon hubannoo average sanarra darbee yeroo itti Oromummaa isaa irratti hundaa'ee nyaaphaan yookaan diinni Oromoo eenyu akka ta'e adda baafatee qalbiidhaan sammuu isaa irratti sammuun Oromoo jechuudha morally reconstructed ta'ee kan itti wal hubachuu danda'e sanarra akka geenyedha jechuudha. So gaaffii isa kaan immoo gaafa lammaffaatti deebitu mari'achuu dandeenya. So an yaadni qabu ammaaf suma kana jechuudha. Gaarii dhagaa dammaqaa amma suma harka jira amma si'atumti itti fufii yoo ati gara keetiin immoo boqonnaa barbaaddee Usmaan itti fufuu danda'a gama isaatiin. Dajane namoota lama gaafachuu barbaada. Isaanis obbo Alamaayyoo Fayyeeraa fi Seenaa Jinjimootiin gaafachuu barbaada. Jalqabaa Seenaa Jinjimoorraan jalqabaa yeroo ammaa kanattis ta'e bara darbee fi bara itti aanu kana keessatti keessumattuu uummanni Oromoo rakkoolee jajjabaa isa mudatee jira. Rakkoolee bara darban kana keessatti gama keessumattuu falmitoonni mirga namoomaa akka Human Rights Watch, Amnesty International fi kanneen biroo hundi dhimma Oromoo kana haala kamiin ilaalaa turanii bara 2007 kanattuu uummanni Oromoodhaa kanneen mirga namoomaaf sadarkaa addunyaatti falman bira dabree ammoo hatta sadarkaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii yookaan United Nationiif atti iyyachuudhaa rakkoolee kana irratti xiyyeeffachuuf keessumattuu gahee fi qoonni aktivistoota Oromoo bahuu qaban maal kan jedhu gaafadhaan Seenaa. Itti aansee ammoo obbo Alamaayyoo Fayyeeraa kan gaafadhu bara 2016 keessa wanti guddaan nu yaadannu tokko maali? Oromiyaan zoonii 8tti ramadamtee waraana generaalota waraanaa 8 akka bultu mootummaan biyyattii sanii ramadee ture. Achi keessatti ammoo yeroo waraanni kun tarkaanfii jajjabeenya tarkaanfii ammeenya uummata Oromoo irratti raawwataa ture. Waraana kana kallattiidhaan kan galateeffatan pirezidaantii Oromiyaa duraanii obbo Muktaar Kadir turanii. Haa ta'u malee isaan galateeffatan sun Oolee Odoon Bullee irraa jijjiiramanii obbo Lammaa Magarsaa amma pirezidaantii ta'anii jiru. Haa isaan jijjiiraman malee rakkoon uummata Oromoo irraan dhaabbanne keessumattuu guyyaa kaleef dheengaddasii godina Harargee Bahaa aanaa Qumbii magaalaa Minoo irratti tarkaanfii ajjeechaa raawwatameen Gursum irrattis akkasuma Mayyuu Mulluqee Midhaagaa Tolaa fi bakka garaagaraatti jechuudha. Rakkooleen kun kanneen Oromiyaa bulchina ofiin jedhan uummata Oromoof bakka buune kan jedhan rakkoo uummata Oromoo irratti geggeeffamu keessumattuu yeroo mormiin geggeeffamutti dhalattoonni ilmaan Tigraay kan wayyaaneen durfamu uummata Oromoo irratti tarkaanfii ajjeechaa fudhatan namootuma tarkaanfii ajjeechaa fudhatan kana seeratti dhiyeessuu dhabuun rakkoo hammeenyaa daran akka babal'atu ammoo warra rakkoo kana geggeessu keessattuu loltoota agaazii galateeffachuu fi nyaachisuuf obaasuun nyaachisanii obaasanii eebbisanii uummata Oromootti babaasuun baay'inaan kan mul'atu qondaalota amanamoo OPDOdhaa kan wayyaanee ta'an jechuudha. Isa kanaaf bara dabre maaf miidhaan kun akka geggeeffamu akka miidhaan kun uummata Oromoo irratti raawwatamu maaf tumsa garee wayyaaneetiif ta'an kan jedhu sin gaafachuu barbaada obbo Alamaayyoo. Bara itti aanu kana jechuun bara 2017tti gahee fi qoonni guddaan OPDO irraa eeggamu maali? Rakkoon uummata Oromoo irratti akka hin geggeeffamne jalqaba Seenaa itti aanii gabaabumatti ergasii obbo Alamaayyoo itti aansitanii gaafii kana laata jirtu. Galatooma. Hayyee galatoom Usmaan hundi keessanuu galatooma baga gaaraan sin gahan jedha. Kaawwan ammoo warroota namni keenya hedduun miidhamee karraa du'ee karraa baqate waaqni sin bira haa jiraatuun jedha. Gaafii keetiif Usmaan bara dabre kana waa hedduun barree. Video kiyya hin banne? Okay. Amo. Okay, Akka natti fakkaatti I don't know.
Ayyee galatoomi Usmaan. Ani akka tasaa ta'ee yeroo ati calqaba gabaasa kan fincila ginciraa ka'e kaastu ani Amboon ture. Ani warra asii caalaa sirriitti seensisaa fi gochuu nan danda'a. Yeroo sana yeroo nan Amboo turetti akkuma atu jette gara zoonii 9-8tti yeroo hiran sanallee Amboon ture kan naannoo sana Amboo Yuunivarsiitii ture bakka nanitti barsiisaa ture. Akkuma atu jette warri 2014 irratti akka meeshaatti fayyadamaa turanii 2015 calqaba 2016 kaasee maal godhanii OPDO dhuma akka caasaatti illee akka haalli isaan itti ilaaluu hin jirre jira jechaadha. Directly command post jedhanii warra military warra special force warra agaazii sanaa Oromiyaa special force fi warra raayyaa ittisa biyyaa kan walitti qabanii haalli isaan jechaa turan ture. Akkuma atu jette immoo yeroo sanatti pirezidaantii bulchiinsa naannoo Oromiyaa kan ture Muktaar Kadiree waan tureyyuu yeroo sanatti yeroo dhiiga akka malee dhangala'e sana Oromiyaa mara kallattii maraanuu Oromiyaa maratti dhiigni dhangala'etti galateeffachuu barbaade. Kun hundumtuu kan agarsiisu hoggantoota ibsaa warra TPLF sana kan isa muudeessu uummata Oromoo miti warra muude sanaaf gara raarissuudhaaf aangoo dabalataa argachuuf ture isaafuu milkoofne inni irraa rukutame. Egaa waan bulchiinsa naannoo Oromiyaa jedhame suni isaan dura akka OPDOtti ilaalamaa ture sududumaan warra TPLF haala bulchuudha irratti calqabantu tureyyuu haaluma kanaan immoo fakkeenyaaf hiriira guddicha kan Finfinnee irratti ta'e yoo ilaalte gocha sukkanneessaa haalli isaan itti fudhatantu jira. Qilinxoo gubuu irratti manidhamtoota achirratti waan godhantu jira. Waan irreechaa irratti ta'e waan yaadatamudha. Directly warra TPLF waan hojjetanidha. Ammi kun hundumtuu walumaa galatti TPLF saamiinsa qabeenya Oromiyaa fi lafa Oromiyaatiif fedhii isaan qaban yookiin waan isaan fiigicha turan sana ifumatti baasee waan kenne tureeyyuu walumaa galatti 2016 sun egaa walumaa galatti waan gocha sukkanneessaa dhala kamirratti kan hin hojjetamne yerootti itti fufee amammoo dhumarratti Dr. Mararaafa kan biyya keessa taa'anii sagalee dhumaa jedhamanii walumaa galatti hunduma isaanii kan mana hidhaatti naqamtu tureeyyuu kanaafuu amma surumsaa waanuma Oromoo ta'anii Oromoodhaaf dubbachuun illee yeroo ittiin jedhamtu jira. Egaa durumas ati OPDO dhumayyuu akka dhaaba Oromoodhaaf bulchuutti dubbachuun imtiyyuu rakkisaadha. Maaliif jennaan haaluma bakkuma isaanitti dhalatan illee daraadha jedhanii uummata goomsaa turanii ammoo lakki jarri Tigraayidha jennaan Tigraay geessanii waan ta'eef OPDO namti mataan isaa integriitii akka dhaaba tokkotti waan ilaalamu waan hin taaneef kan inni garuma fuulduraatti illee maal gochuutu irra jira kan jedhu. Egaa achi keessa warrumti xinnoo qarshiidhumaaf aangoodhumaaf waan akkasii jedhanii itti seenan suni quuqama Oromummaallee warri qaban akka dhaabaatti otoo hin taane akka dhuunfaatti kan isaan awwaalu kan isaan bulchu kan irraa dhalatanis Oromoodhuma waan ta'aniif fakkeenyaaf ajjeerratti poolisiin Oromiyaa sun kan gochinni godhee gocha boonsaa gocha sirriitti isa kabachiisudha. Akkuma kanatti warra akka dhuunfaatti illee yoo ta'e jechaadha. Akka dhuunfaatti illee yoo ta'e uummata isaanii faana hiriiranii yeroo diinni dhaabni sukkanneessaa gocha sukkanneessaa uummata isaanii irratti godhu taa'anii ilaalu caala fuuldura dhaabbatanii uummata isaanii faana falmachuun isaan baasa jedhee yaada. Maaliif jennaan egaa namni nama saamu amma yeroodhaaf amma saamutti amma mijatutti saamalee deebi'ee deemuun isaan oolu bakka dhufetti kan walitti tafu warruma uummatuma irraa dhalate kana faana. Egaa inni tokko qabeenya qabaachuun nuti mataan isaa dhibee ofitti fiduudha. Qabeenya Oromoon qabeenyuma qabutu diinatti horee. Kanaafuu diina kana yeroo rukutamee deemuun isaa hin oolu waan ta'eef kan isaaniif hafu uummatum kanadha. Uummata irraa dhalatan obbolaa isaanii, haadha isaanii, abbaa isaanii ajjeesanii ajjeesisuu, hiisisuu dhiisanii gara uummata isaaniitti deebi'anii uummata isaaniitiif falmuu waan irra jiru natti fakkaata. Kanammoo waanuma akka choiziitti akka filannootti otoo hin taane yoo namni egaa isaan maal godhu yeroo baay'ee warri TPLF kuni
akka hin dubbanneef mana wayii kennuu fi lafa wayii kennuu fi kanaafuu ijoollee isaanii faattiin dogaarii ittiin goggodhu akka isaanii mataa garaagaraatiin balfa'aan godhu yoo isaan wayii dubbatan atis qaallittee deemtaa jedhu gaa kanaaf itti fafakkeessu waan ta'eef egaa kun immoo irriba sodaa irriban dhiisanii abjuu sodaa irriban dhiisanii waan Fayyisaa Leellisaa godhe waan gocha boonsaadha qabeenya isaa amma sanaa dhiisee kabaja isaa amma sanaa dhiisee addunyaa irratti dhimma Oromoo acuuccaa marginalizationii Oromoo irratti ga'u akka addunyaatti illee agarsiisee fakkeenya guddaadha ta'aaf jedhee yaada. Kanaafuu warramti Oromoo ta'anii Oromummaa isaanii akka hin daganne dhaaba sana keessatti hojjechaa jiranii gocha sukkanneessaa uummanni diinaa gochaa jiru kana fuuldura dhaabbatanii gara uummata isaaniitiif akka quuqamanii fi uummanni isaanii acuuccaa kana jalaa akka ba'uuf akka gargaaraniin yaadan dhaabaa egaa sattaanutti mannaa dhufetti galatooma. Sababa teekniikaatii fi seenaan baatee turte seenaan amma yoo jiraatte gaaffilee kallattiidhaan isii gaafachaa turetti deebitee akka ibsa kennitu barbaada seenaa yoo jiraatte gaaffii isii gaafadhee fi deebiitti fufi. Hayyee galatoom Usmaan gaaffii na gaafattee fi uummata Oromoo hundaaniyyuu baga waggaa haaraan isin ga'ee jedha. Waggaan kuni nama baay'ee dhabnee jirra. Ijoollee baay'ee miidhamtee jirti. Warra baay'ee du'ee jira. Waggaa haaraa yoo ta'e onneen keenya cinaan cabaadha. Achi jiraan keessi keenya ni booha jedha. Gaaffii keetii hogguu deebisee jedhu karaa advocacy irraa olaaltee jettee waa baay'ee dalagamee jira bara kana bara 2016 bara dhumaa jiru kana yeroo jalqabaatii fi wantoonni Oromoo baay'ee katabamanii jiru namoonni baay'een organizationii baay'een akkuma jettee Human Rights ta'ee Amnesty International ta'ee Freedom House ta'ee UN ta'ee Congress ta'ee major news outlet illee ta'ee baay'ee yeroo jalqabaaf dubbatanii jiranii warri kun gonguma lafaa ka'anii hadha Oromoo dhagaanii dubbataniiti miti akkuma warri naan dura dubbate rakkina Oromoo biyyillee wanni baay'ee mootummaan baay'een duris biyya qaba duris quba qaba garuu baran haara kan godhee yoomiyyuu olitti akka dubbatan kan godhee jara jedhe tokkoffaa dhiiga ilmaan Oromoo ijoollee biyyatti duddisan jara ka sagalee nutti godhee ka afaan nutti godhee nullee akka dubbannu nu godhe ka amma barree jenne jara dhiiga jaraarra dhaabbannee baqataa keenyarra dhaabbannee warroota qabsoo kanaaf jedhan lubbuu isaaniillee dhabuullee yoo baatan itti miidhamanii itti hidhamanii itti madahanii kanarra dhaabbannee sagalee akka Amnesty International sagalee akka Human Rights Watch warroota kanneen wajjin linkii taane haasa'uu jalqabne haasaan keenya madaan keenya akkuma OMN'n haara gurra Oromoo fi ija Oromoo ta'ee dabarsu nullee warra kanaaf ijaaf gurra taane quba qabdaa kana qilinxootti ibiddi gubate beekaan gubanii beekaan godhanii irreecha kana godhanii Fayyisaa amma fayyaraan dubbatee ture waa'ee Fayyisaa Lalisaa molaatte jedhe Fayyisaa Lalisaa wanni dalagee yoomiyyuu hin dagatamu garuu Fayyisaa Lalisaa illee dhiiguma ilmaan Oromoo ijoollee duutee dhaabbatee sagalee nu duubaan ijine nu duubaan dubbanne aktivistoonni Senate resolution irraa Senate office irraa kana waan dubbatanii Fayyisaa Lalisaa stage addunyaatti fudhate Fayyisaa Lalisaa kophaa isaatitti wannoon ijoolleen tuni kun yoo dur beekamuu baate adda hin ta'u kanaafuu sagalee baay'ee fi nama baay'eef sagalee ta'anii jiru fuulduratti yoo deemnu barri 2017 warra advocacy kana maal fakkaatoo jettee ilaalte akka warroota warra kanneen wajjin dalaguutti baay'ee yaada gammachuu baay'eetu jira maafoo jettee resolution house resolution ta'ee sana resolution ta'ee kan hin dabrinetu jira ka resolution ta'ee achumatti otoo votiif hin dhufin dabre kanatti ilaalanii warri kun dalagaa kenna imsinee itti fufna jedhanii waadaan nu seenan nullee akkasuma bardeen gaddaarra maal barree maaliif resolution kenna dhufuu dhabuun isaa nuuf kufiinsa moo already waan barbaannu bakka geennee jirra kanneen kan irra dalan kan biraa immoo kan barri 2006 mallee as deebi'een jira nu barsiisee jedhee maali dippiloomaasii fi advocacy irraa hammam akka dalaguu qabnu nu agarsiisee jedhe dalagaan keenya immoo yoo dalagne dhugumaan yoo murannee nuti dalagnee jennee sagalee biyyatti mootummaan sun hacuucee qabee akka addunyaaf sagalee jaraa taaneetiin dubbannee fooyya
amplify warra san godhuu dandeenyu nu garsiisee jedheen. Kana dabreetiin 2017 irratti kan qophaa'aa jirru nuti akkuma duratti jedhee waa'ee resolution dabre kana dhiisnee biilii adda addaa irratti namoota adda addaa koongireesii adda addaa wajjin human rights wajjin freedom house wajjin kanneen iyyuu akka biiliin qophaa'u wanni sagaleen jabaa akka qophaa'u irratti dalagaa irratti haasa'aa jirra. Wanumara yeroo baay'ee uummata afootu tondeen dalagaan guddaan akkuma beektu duubarra jira. Kanaaf nuti karoorarra jirra. Namoonni keenya kara baay'een biyyoota Ameerikaa kan qofa ta'uun ta'in biyyoota akka Awustiraaliyaa, biyyoota akka Yuroopiyaa ijoolleen baay'een akkasumatti daddalaguu jirti. Bara 2017 kana waan qara barree 2016 irratti eda'annee bara 2017 ammoo beektota keenya ka qarallee otoo haaluma adda addaatiin adda citanii jiranii addan beekne walitti finneetiin beektotaa fi kufiinsa bardheen gaddaa kufe yookiin ammoo hanqina bardheen gaddaa qabnu kan irratti daran akka beektota illee finnee namallee horannee bu'aa tokko hin finnaa waan tokko uummata Oromootiif ijoollee Oromoo dhiiga lafa jiddisan yoomiyyuu gongumayyuu nu biratti hin dagatamtu hanga nu teenyee siree itu tanarra teenyee jennu nullee jiran dhiisnu jenneetiin karoora irratti cimnee dalagu jira hin cadhisne haa fakkaatu malee dalagaan keenya itti fufee jira isin jedha. Tole lamaanuu galatoomaa amma gara Dammaqaa fi Dajaneetti dabarsaa namootaaf fi gaaffii yoo qabaattan gama keessanitti deebisa. Dammaqaa fi Dajanee. Gaariidha. Sirraan fudhadhaa. Galatoome Usmaan jidduutti egaa yaadni dhaggeeffattoota fi daawwattoota keenya irraa jira. Maal jedhu waa'ee ijaaramuu waraanaa nu haasaa nu barbaachisaadha. Mootummaan kuni waraana malee iddoo gadi lakkiftu kan jedhudha. Gara Wallootti immoo uummata keenyarraa fagaannee jirra. Garuu OMN rakkoo keenya yeroo hedduu nu gadi baasuu keessaniif galatoomaa kan jedhudha. Kan biraa buqqaa'uu uummata Oromoo irratti maaloo xiyyeeffadhaa. Kanumaanii kan Harargee Bahaa irratti duguuggaan sanyii raawwatamaa jira kan jedhudha. Gaaffilee kana gara fuulboodatti wayyaaniin maaliif uummata walitti buuftee yeroo aangoo isaa akkamitti dheereffachuuf yaalii godhaa akka jirtu kana hin mari'anna. Jidduutti kan hin beeksifne kan amma jidduutti seenee ittaana Habtees nu wajjiniin jira. Lattuu Bushanis amma ammaatti waa hin dubbanne. Mee isaan lamaaniif carraa kennaa. Keessumaa miidiyaan addunyaa kuni qabsoo uummanni Oromoo adeemsisaa jiruuf xiyyeeffannaa akkamii kenne? Addunyaan humtuu xiyyeeffannaa akkamii kenne maalirraa ka'uudhaan kan jedhu ittaanaamee kanarratti waan biraas wanti dabaltoo jiraate xiinxala kee kan bara darbee nu dhiyeessi. Sana booda gara lattuuttan darba. Baay'ee galatoomi Dajane. Duraan dursee hundi keessaniyyuu baga yeroo ammaa kana bultii waggaa bara 2017 geessanii isiniin jedha. Awustiraaliyaadhaa already waggaa kana jalqabaniiru. Chaayinaanis akkasuma warri addunyaa gama biroo keessa jirtan warri bara kana simachuudhaaf qophaa'aa jirtan baga yeroo kana geessan isiniin jedha. Sabni keenya biyya isaarra jiraataa jiru Oromiyaa keessaa amma warri nu daawwachaa jiranis warri gara fuulduraatti nu daawwatanis bara kana baga qaqqabdan isiniin jechuun barbaada. Warri waa'ee qabsoo uummata keessaniitii fi qaama keessan dabarsitanii kennitan warri qaamni isin hir'atee bara kana keessa warri miidhamni garaagaraa isinirra ga'e warri nu dhaggeeffataa jirtan hundi keessanii baga guyyaa har'aa geessan isiniin jedha. Warra maatiin keessan isin jalaa hir'atee obboleessi keessan obboleettiin keessan kan isin jalaa miidhamanii lubbuudhaan kan isin jalaa dhabaman bakkeewwan Oromiyaa iddoo garaagaraa keessa kan jirtan qaamni keenya hundi keessaniyyuu baga yeroo guyyaa har'aa kana geessan isiniin jechuun barbaada. Gootonni keenya hundi keessaniyyuu warri mana hidhaa keessa jirtan warra balballi isinitti cufamee dukkana keessa jirtan ol qabachuu mataa ol qabachuu uummata kanaatiif warri sababa taatanii gara mana hidhaatti geeffamtan hundi keessaniyyuu eenna nu gidduu jiraachuu baattan gootota keenya waan taataniif hundi keessaniyyuu baga guyyaa har'aa geessan isiniin jechuun barbaada.
qabsaa'onni keenya buleeyyiin bara uummati keenya dammaqinni isaa sadarkaa kanarra hin geenye jireenya keessan dabarsitanii kennitanii lubbuu keessan dabarsitanii kennitanii warri qabsoo keenya sadarkaa har'aatiin geessan warri lubbuudhaan har'a geessanii qabsoon kun akkas guddachuu isaa argitan hundi keessan baga guyyaa har'aa geessan isiniin jechuun barbaada. Kanattaansee wanti ani dubbachuu barbaadu gaaffiidhuma amma Dejeneen dubbateerraan kaasaa. Miidiyaanii gaafa jennu miidiyaan amma irratti dubbataa jirru OMN dabalata. Amma garuu waa'ee OMN booddee namoonni irratti yaada kennuu danda'u ammaa fi addunyaan akkamittiinitu waa'ee Oromoo Protestiidha yookaan immoo qabsoo Oromoo akkamittiin adreesii goote waan jedhu namoonni illee na booddeedhaan irratti riflektii gochuudhaaf fedha qabaachuu hin danda'u qabxii baay'ee barbaachisaa waan ta'eedhaaf jechuu kooti. Isaan kana keessaa fakkeenya tokkittiidhaan fudhadhee dubbadha warra kaan irratti xiyyeeffachuu hin dandeenyu sababiin isaa miidiyaanii waa'ee qabsoo uummata Oromoo keessumatti Oromoo Protestiin erga sadaasa bara 2015 irraa kaasee erga inni bifa haaraadhaan jalqabame kaasee miidiyaan gabaasee barsa tokkummaan waggaa dabre keessattuu injifannoo cululuqaa biyya keessatti galmaa tureeni gama jaarmiyaalee siyaasaa Oromootiin tokkummaan ni uumama ka jedhu hawwiitu ture uummata keenya bira bal'inaani akka yaaliin gama ogeessota seeraatiin godhamaa ture uummanni keenyas kan quba qabudha. Mee akka hawwii uummata keenyaatti jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoo walitti fiduuf yaaliin godhamaa ture sun waggaa darbee akkamitti gamaggamama obbo Henook? Galatoomii dammaqaa akkasumas hundumtuu galatoomaa asitti nu affeeruu keessaniif jalqaba irratti uummata Oromoo kan biyya keessa jiranii fi kan biyya alaa jiran baga bara 12 fi bara 2017 nagaan isin ga'e jechuun fedha. Itti aansee gaaffii ati kaaste waa'ee tokkummaa dhaabbilee siyaasaa yookaas immoo akkasumas tokkummaa akka waliigalaatti akka uummata Oromootti dubbachuu waliin wal qabatee bu'aa yookaan immoo dantaa akkasumas aanjaa qabsoon Oromoo bara 2016 keessa fide xiinxaluun barbaachisaa natti fakkaata. Akkuma ati tuquu yaaltee Oromoo Lawyers Association akkasumas immoo dhaabbileen siviilii Oromoo kan ta'an adda addaa uummata Oromoo fi dhaabbilee siyaasaa Oromoo walitti fiduuf hojii ciccimaa adda addaa dalgaa turanii. Hojiileen kun garuu ka'umsi isaanii sochii uummanni Oromoo yeroo ammaa gochaa jiru waan ta'eef sochiin uummanni Oromoo gochaa jiru kun walitti dhufeenyaa fi hariiroo gaariidhaa fi tokkummaa uummata Oromoo akkasumas immoo tokkummaa dhaabbilee siyaasaa Oromoo fiduu keessatti maal galmeessise kan jedhu walitti qabee yaada tokko lama kaa'uun barbaada. Egaan akkuma beekamu barri darbe kun bara gaddaa qofa osoo hin taane bara itti Oromoon of aanjessee fi bu'aa jiruu fi akkasumas immoo milkaa'ina siyaasaa adda addaa kan itti argate ta'uunsaa beekamaadha. Lubbuu fi dhiiga shamarree fi dargaggoo jaarsolii fi jaartii uummata Oromoo irratti hundaa'uudhaan Oromoon kanaan dura akkuma Profeesar Isqeel tuqe waggaa 100 hedduudhaaf kan mataasaa gadi qabee deemaa ture amma garuu Oromoo ta'uu isaatti qofa boonee itti sabboonee kan itti jiraate jechuudha. So waa'ee tokkummaa fi waa'ee hariiroo walitti dhufeenya gaariis gaafa dubbannu Oromoon har'a gaaffiinii fi bu'aan Oromummaa kan inni itti caalmaatti hubatame Oromoon kan inni statementii cimaa lafa kaa'e waa'ee abbaa biyyummaa isaatii fi waa'ee abbaa lafummaa isaatiif akkasumas immoo dinagdee isaa dhuunfachuudhaaf Oromoon kan inni itti statementii cimaa lafa kaa'e kan baratti arginedha jechuudha. Kanumaan wal qabatee biyya sana keessatti akkuma beennu biyyi sun rakkinni inni qabu rakkina class based problem qaba jedhameeti yeroo baay'ee kan dubbatamu. Class based problem jechuun immoo rakkina siyaasaa qofatu hin taane rakkina qabeenyaaf dinagdee uummata irratti straataa uummataa jiru irratti hundaa'ee jedhameeti yeroo baay'ee kan himamaa ture. Amma garuu biyyi Itoophiyaa jedhamtu sun rakkina Oromoo qabaachuuse yookaan immoo Oromoo problemii qabaachuuse kan uummanni biyya sanaa duwwaan itti baranitu hin taane kan uummanni addunyaa itti bare rakkinni Itoophiyaa keessa jiru class based problemiitu hin taane
Oromoo problemiin akka factory guddaa tokko ta'e kan itti baramedha jechuudha. So rakkinni keenya kun yeroo baay'ee Oromoon siyaasaanis akkasumas bakka adda addaatiin wal hubachuu dhabuun darbee ni argama. Akkuma rakkinni kun immoo rakkina Oromoo qofatu hin taane rakkinuma uummata kamiiti. Uummanni garbummaa jala jiru, uummanni fincila irra jiru yeroo baay'ee yaadaan al tokko darbee adda adda baba'uun hinuma jiraata. Tarsiimoo irratti adda adda baba'uun hinuma jiraata. Kun garagarummaa fayyaalessa ta'edha. Haa ta'uutii sana caalaa garuu dhiibbaa fi dararamnii fi ajjeechaan fi reebichi uummata Oromoo irra ga'aa jiru Oromoo kan itti walitti fide, Oromoo kan tokkoomse, Oromoo yaadaan kan walitti fide ta'uusaa hubanna. Jecha sila Jawaar tuqe tokko Oromoo collective consciousnessiin yookaan immoo hubannoon olaanaan uummata Oromoo gidduu irratti jiru kan itti mul'ate ta'uusaa barri kun kan arginu jechuudha. Keessumatti immoo diinni yookaan nyaaphaan Oromoo garboomsaa jiru eenyu akka ta'e yeroo ammaatti lafa Oromoo kan saamaa jiru eenyu akka ta'e qabeenya Oromoo saamaa kan jiru eenyu akka ta'e ijoollee Oromoo ajjeesaa kan jiru eenyu akka ta'e ifatti kan reveal of godhe ta'uusaati kan hubanna jechuudha. So yaaduma kanarraa ka'uudhaan dhaabbileen siyaasaa kan hin taane yookaan dhaabbileen professionals kan ta'an kan akka Oromoo Lawyers Association akkasumas immoo yeroon Oromoo Study Association keessa tures waldaan qorannoo Oromoos waan adda addaa gama kanaan gaggeessaa ture qaamlee siyaasaa dhaabbilee siyaasaa Oromoo walitti fiduudhaan hundumtuu Oromoodhaaf waan mormuuf, Oromoodhaaf waan falmuuf, Oromoodhaaf waan du'aa jiruuf, Oromoodhaaf waan hidhamaa jiruuf maali garagarummaan keessan? Yookaan immoo tokkummaan isin keessatti common denominator kan ta'e maaloodha kan jedhu sana barbaachuudhaan factor yookaan dhimma qaamlee siyaasaa kana tokko gochuu danda'u barbaaduudhaan walitti fidamee akka isaan ta'anii waliin mari'atan. Uummata dura ta'anii uummanni gaaffii akka gaafatu. Maaliif qabsoon Oromoo yeroo baay'ee waggaa 30-40 darban kana keessaa namni qabsoo Oromoo irratti hirmaachaa jiru qarshiin kaffalamee fi yookaan immoo saalariin kaffalamee fi osoo hin taane lubbuu isaaf jireenya isaa itti kenneeti. Haa ta'uutii garuu namni dhuunfaadhaan ofiisaa aarsaa of godhee Oromoof qabsaa waan jiruuf biyya adda addaa keessatti biyya keessattis jechuudha. Itti gaafatamummaan jiraachuu waan qabuuf itti gaafatamummaan kun immoo lakkaa'amuu qaba. Lakkaa'amuu qaba gaafan jedhu measurably ta'uu qaba. Tarsiimoon jiru measurably ta'uu qaba. Oromoo waggaa 2 irraa, waggaa 3 irraa, waggaa 5 irraa eessa jira akka uummataatti? Garbummaa jala jira moo bilisummaa qaba moo maali Oromoon kan jedhu kun uummataa fi dhaabbilee siyaasaa gidduu hariiroon kun jiraachuudhaan gaaffii wal gaafachuu accountability yookaan immoo itti gaafatamummaan dhaabbilee siyaasaa itti gaafatamummaan uummataas immoo maal akka ta'e irratti hundaa'uudhaan gaaffiin uummata biraa akka ka'u dhaabbileen siyaasaa kun immoo garagarummaa isaanii maal akka ta'e akka adda baasanii uummataaf akka himan tokkummaan isaanii immoo maal akka ta'e Oromoodhaaf pirogiraamii yookaan immoo kaayyoon isaanii maal akka ta'e waggaa 2 irraa waggaa 3 irraa kaayyoon isin Oromoodhaaf qabdan maali isa kana gaaffii adda addaa kana barbaaduudhaan jechuudha London irratti mariin gaggeeffamee ture ana caalaallee marii London irratti gaggeeffame namoonni dubbachuu danda'an Oromoo Lawyers Association keessa ni jiru garuu anis akka miseensa dhaaba sanaatti yaada kiyya kennuu ni danda'a jechuudha. So achirratti kan itti Oromoon yeroon ammaa rakkinni Oromoon keessa jiru rakkina idilee miti. Rakkina regular ta'e keessa hin jiru. Rakkinni nuyi amma keessa jirru rakkina jiraachuu Oromootiif jiraachuu dhabuu Oromoo irra waanta jirruuf furmaanni jirus furmaata idileetu hin taane furmaata atattamaa fi furmaata ariifachiisaa furmaata qabatamaa furmaata empirically lakkaa'amuu danda'u akka uummataaf dhiyeessan ilaalchiseeti jechuudha mariin gara London irratti gaggeeffame. Gara Atlantaattis marii wal fakkaataan kan uummataan qophaa'ame. So walumaa galatti gaan utuun oduu kiyyan dheeressin wanti jechuu barbaadu tokkummaan Oromoo tokkummaa jechuun uniformii ta'uu osoo hin taane tokkummaa jechuun hubannoodhaaf yaadaan sammuudhaan wal dubbisu qalbiidhaan wal baruu Oromoon qalbiidhaan wal bare Oromoon osoo dhimma siyaasaa isaa osoo hin dubbatin walitti dubbachuu eegale Oromoon osoo waliin beekin biyya adda addaa kan jiru communicate walitti gochuu jalqabe kana jechuun Oromoo collective consciousnessin kan itti lafa ga'edha jechuudha kan itti grounded ta'edha jechuudha.
So bara darban kana keessa Oromoo protestii waliin wal qabatee sochiin dargaggoon qeerroon Oromoo lubbuu isaan itti dhaban success yookaan immoo anjaa inni cimaan kan ijaan hin mul'anne yookaan immoo kan harkaan hin qabatamne anjaa inni cimaan kan itti barame Oromoon akka Oromootti hubannoodhaaf qalbiidhaaf sammuudhaan wal hubachuuf wal dubbisuu danda'uun kan itti barame jechuudha. Har'a social media irratti garagarummaa shishifii kan fakkaatu yoo jiraate iyyuu hundumtuu Oromoon tokko ta'ee dantaa Oromootiif dubbachuu isaarraan kan ka'e gaaffiidhaa fi marii gaggeessaa jira jechuudha. Social media irratti illee. Isa kanaaf kanaan dura namoonni Oromoon tokkodhaa akka neeshanitti akka biyyaatti akka sabaatti Oromoon tokkodhaa jedhanii gaaffii kaasaa turan. Keessumatti lammiin adda bira lammiin Habashaa jechuudha. Sanarra darbee Oromoon hubannoo average sanarra darbee yeroo itti Oromummaa isaarratti hundaa'ee nyaaphaan yookaan diinni Oromoo eenyu akka ta'e adda baafatee qalbiidhaan sammuu isaarratti in sammuun Oromoo jechuudha morally reconstructed ta'ee kan itti wal hubachuu danda'e sanarra akka geenyedha jechuudha. So gaaffii isa kaan immoo gaafa lammaffaatti deebitu affataa yeroo tokko tokko waa yeroo tokko tokko irraa ta'e bari 2016 yeroo saffisni guddaan keessatti mul'atame yeroo injifannoo gurguddaan keessatti argame keessattuu nu warra waan kana gabaasaa turreef it was very challenging year gara hedduutti maaliif kan ummataan hin gahin kan dabarsin gadadoo rakkoo ciccimaa ummata keenya irra gaggahaa ture dhagayaa turre as it happens rakkoon sun yeroo ta'aa turetti hordofaa turre yeroo qabsoo amma duras manni keenya qabsoo tanarraaf duuba deebi'een beeku garuu bari 2006 yeroo ummanni keenya araddaa hunda keessatti ganda hunda keessatti aanaa hunda keessatti socho'e haaluma kanaan immoo yeroo duuti ganda hunda keessa maatiin hunda keessa itti seentedha. Atiin garra Oromiyaa keessa dhahinee nama kararra deemu tokko yoo gaafanne nama bara kana ajjeefame madaa'ee hidhame beektaa yoo jedhaniin 10-15 isin lakkaa'uu danda'a namni kamiyyuu. Kanaaf yeroo namni keenya ganda hunda keessatti itti socho'e yeroo haaluma sochiisaniitiin immoo wareegamni miidhaan bifa adda addaatiin itti godhame jechuudha. Akka shallaggi kiyyaatitti yoo xiqqaate namoota 2,000 lammiilee 2,000 ol wareegame akkuma beektan hanga Feebruwaarii bara dheengadaatti nama 500 wareegame sanirraa kaasee hanga 800 ture hanga Oogast irratti gara nama 300 kan ajjeesanii san booda bifuma kanaan lakkoofsi hanga ammaa jiru gara nama 2,000tu nurraa wareegame jechuudha. Sanumaan wal qabatee immoo namni madaa'ee akka shallagii kiyyaatti yoo xiqqaate nama 20 akka ta'udha jechuudha galma daataan nuti kan agarsiisu. Kan hidhame hidhaa yeroo dheeraattii fi yeroo gabaabaa walumaa galatti yoo shallagne gara nama 150 hanga 180 hidhame bara dabre kana keessatti jechuudha. Yeroo ammaatitti yoo xiqqaate ilmaan Oromoo gara 60 ta'an mana hidhaa keessa jiru. Kana jechuun warra labsii muddamaa yookiin immoo state of emergency kanaan hidhamanii fi warra san dura hidhaman waggaa walitti daballee jechuudha. Kanaaf barri haaraan kun yeroo lammiileen keenya hedduun kichuutti citan yeroo hedduun isaanii immoo mana hospitaalota keessatti itti madaa'aa turan madaa'anii rakkoo hamaa keessa jiran akkasumas immoo yeroo kumaatama manneen hidhaa keessa jiran jechuudha. Maatiin hedduun hir'uudhaan kan ayyaana kana jiraa waggaa kana simataa jiru. Gara kanaan waggaa laalle yeroo biyyi teenya sabni keenya gadda guddaa keessa itti seene ta'udha. Sanumaan wal qabatee akkuma reefu Iskaayilee fi warri kun kaaftanitti wareegamni gurguddaan kun isaa kafalamu malee qabsoolee gurguddaa duuba deebi'uu hin danda'amnetu godhame. Murannoo ciccimaadhaan godhame, tarsiimoo ciccimaadhaan godhame, wareegama gurguddaa kafalame irreversible gains kan jedhaman irreversible gains. Siyaasaan Itoophiyaa if duuba deebi'uu akka hin dandeenyetti qabsoon uummata Oromoodhaa amma booda abbaan fedhe diinni fedhe dhaqee wayyaanee wajjin yoo hiriire Oromoon fedhe ganee wayyaanetti yoo gale abbaan fedhe waan fedhe yoo kan godhu taate sadarkaa xumuraarra ga'uusii kan itti mirkaneeffame jechuudha. Kana keessaa tokkummaan Oromoo keessaas alaas shakkamaa ture qabatamaa akka ta'e practical collective action kan itti agarsiifame. Uummanni keenya uummata sadarkaa kamittuu walitti hidhata qabuu fi dantaa walootiif waliin socho'uu danda'u.
from collective consciousness to collective action yeroo itti socho'e ta'uu isaati kan agarru. Kana keessatti yeroo hoggansi haarayni hoggansi jajjabaan operational command lafarraa ka'ee itti bahee fi hogganoonni sadarkaadhaan hojiidhaan madaalamanii itti bahan maturity leadership maturity guddaarra sadarkaa itti gahame ta'uudha kan agarru. International response hoggaa fudhanne fakkeenyaaf yeroo dheeraadhaaf rakkoon Oromoon akka rakkatu dhuma beeku warri alaa kun. Yeroon probably for first time seriously dhimma Oromoodhaa itti fudhatan bara kana. Kanaaf ragaa yoon isin kenna fakkeenyaaf Deengadda waniin itti aanaan ministeera Haajaa Alaa Ameerikaa kan dhimma dimokiraasii fi dagaagina dinagdee yeroo achi dhaqeetti wanni inni jedhee jira. Ethiopia has entered acute political crisis. Political crisis gaagama siyaasaa keessa bahuu hin dandeenye keessa seentee jirti. Kana amma booda duuba deebi'anii uummata cunqursanii gara fuulduraa deemuun hin danda'amu. Akka nagayaan furmaata fiduu danda'uudha gaafii Oromoo kana yookaan immoo biyyattiin gara rakkoo biraatti seenuu dandeessi yeroo itti deeme jechuudha. San qofaa miti. Mariilee sadarkaa adda addaatitti mootummaan Itoophiyaa warra Awurooppaa wajjin, warra Arabaa wajjin, warra Ameerikaa wajjin godhe irratti ajandaan guddaan mootummaan Itoophiyaa dhiyeessus jarris dhiyeessu dhimma Oromooti. Biyya alaa kanatti mootummaan Itoophiyaa yeroo dhufe hundatti rakkoo uummata Oromoo irraan gahaa jirtu rakkoo uumaa jiraadha. Beeku nuun haaniiti miti. Wanni uummanni Oromoo baran agarsiise maali? Nu nyaachaa, nu cirachaa, nu qalachaa jiraachuu hin dandeessuudha mootummaan sun firfirsinee biraa deemna kan jedhu sun uummanni Oromoo mootummaa san firfirsuu akka danda'u mirkaneessuun sun warri dhihaa akka keessattuu dantaa nagayaa fi tasgabbii naannoo sanii qaban uummata Oromoo cunqursuun Itoophiyaa qofa osoo hin ta'in naannoo sanillee gaagama guddaadha furaa jira kan jedhu dhiibbaa irratti godhaa jira jechuudha. Kanarraa kan ka'e mootummaan Itoophiyaatis fakkeenyaaf Jibuutii yeroo dhaqu, Somaalilaand yeroo dhaqu, Sudaan hoggaa dhaqu, Ijipt hoggaa dhaqu, Saawud Arabiyaa hoggaa dhaqu kadhannaan guddaan isaan kadhatan Oromoota isin keessa jiran nurraa gadi qaba hin gargaarinaa tasgabbii isaan dhorgaa jechuudha. To be is to be perceived jechuudha. Maal right now uummanni Oromoos gaafiin Oromoo qabsoon Oromoo sadarkaa dhimma Itoophiyaaf dhimma naannoo saniitii irratti ajandaa number 1 ta'ee as bahee jira jechuudha. Kana waggaa 5 fi 6 duraan waggaa wal bira qabnee ilaallu yeroo qabsoon keenya laamshootee murteen keessatti waggaa ilaallu waa'ee uummata Oromoo namni haasa'uu dhiisee ture jechuudha. Kanaaf bifa kanaan gara alaatiin waggaa ilaallu. Gara keessaatiinis waggaa taate wayyaanee haa taatu, jara Habashaa kaawwan haa taatu, Oromoo haa taatu kanu abaaru kanu faarsu jiddu hundi seexanaa fi namnilleen waan Oromoo haasa'aa jechuudha. Kuni injifannoo guddaadha. Waan laafaatti dhufee miti. Kuni akkanatti hubatamuu danda'udha. Kanaaf barri 2016 bara qabsoon Oromoo akkuma fincila diddaa gabrummaa yookiin immoo fincila xumura gabrummaa jedhamu xumurarra at the plateau level yeroo itti gahamedha jechuudha. Amma irraa wanni gara fuulduraa asirratti haasa'uu qabnu ammarraa abduuba deebi'uu hin danda'u. Amma booda abduuba deebi'uun hin jiru garuu fuulduraa deema. Fuuldurri sun karaa qajeelaa haa ta'u karaa jajjallaa ta'a kan jedhu hojii keenyatu mirkaneessa jechuudha. Dhugatti bara 2016 uummata Oromootiif jabaa ture. Immoo namoota waan kana hordofaa keessatti hirmaachaa tarsiimoo keessatti illee ijoollee wajjin mari'achaa turreef it was extremely difficult ture garuu no regrets akka nama tokkotti akka nama waan kana keessatti hirmaateetti lammiileen keenya kufuun isaanii miidhamuun isaa roorroon hedduun kan uummataan keenya xiqqabee ta'a. Roorroon nama keenya irra ga'e wanni wayyaanee nama keenya irraan geesse rakkoolee adda addaa uuma jennee kan hambifne wanni nama keenya irra gahe kan ofitti qabannee hambifnetu hedduu. Rakkoon sun hoggaa laallu waan hedduu garaa nama madeessu. Haa ta'u immoo injifannoo uummanni keenya agarsiise hoggaa agarru immoo waan hedduu nama boonsu waliigalatti bara uummata Oromootiif bara hedduu challenging and rewarding ture jechuudha jenee. Gaariidha obbo Jawaar Mohaammed. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaaf dhaggeeffattoota keenya yeroo ammaa kana kan hordofaa jirtanii kan waggaa darbee OMN kan waggaa darbee maal ture bara 2016 maal tadeemaa ture Oromoodhaaf maali bu'aan argame maali gara fuulduraatti immoo maal gochuu jirra qabna kan jedhu kan itti xiinxallu sagantaa itti xiinxallu yookiin qophii itti xiinxallu kan immoo sududaan darbuu jechaadha live. Kanaaf hundi keessanuu bakka jirtanii irratti hirmaachuu hordofuu ni dandeessu. Gaafii taanuu fi gara Dammaqaa fi Usmaan ittiin kennaa carraadha. Sana dura kan gara Feesbuukiitiin
nu ga'e keessaa namni akka Daagii Taaddisee jedhamu afaan hin danda'u afaan Oromoo garuu sinin jaaladhaa sinin hordofaa jira kan jedhudha. Yoo itti milkoofne jidduutti afaanuma inni sin dandeessaniin warri afaan Oromoo hin dandeenye afaan Amaaraatiin namoota jidduutti affeerree dhiyeessuu yaalii goona yoo itti milkoofne jechuu kiyya. Kara biraatiin namni biraa immoo kan jedhee karoora bara 2017 qabdamee nutti himaa kan jedhudha. Mootummaa darbaniif immoo mootummaa darbaniif kan amma aangorra jiru wayyaanee kamtuu caala ilmaan Oromoo ajjeese kan jedhus hin jira. Dhiiroo kan biraa dhiiroo uummata keenya Harargee Bahaa irratti duguuggan sanyii raawwatamaa jira maal jettu kan jedhudha. Meegaa kun yaada karaa feesbuukiitiin nu ga'edha. Dammaqa gaafii ittaanu carraa siifan kenname keessummoota sirraa qabnuuf gaafii akka gaafattu dammaqa. Ayyee egaa Profeesar Isqeelis Jawaaris kaasaniiru waan darbe waan gurguddaa ta'e kaasaniiru nus akkuma kana waan irratti hojjetaa baanis waan quba qabnuufi mee gaaffii itti aanu obbo Heenok Gabbisaafin dhiyeessuu barbaada. Uummanni keenya yeroo hedduu waan tokkummaa fa'aa mari'achuu dandeenya so waan yaadni qabu ammaaf suma kana jechuudha. Gaarii dhagaa dammaqa amma sumarka jira amma si'atumti itti fufii yoo ati gara makeetiin immoo boqonnaa barbaaddee Usmaan itti fufuu danda'a gama isaatiin. Dajanee namoota lama gaafachuu barbaada. Isaanis obbo Alamaayyoo Fayyeeraa fi Seenaa Jinjimootiin gaafachuu barbaada. Jalqabaa Seenaa Jinjimoo irraan jalqabaa yeroo ammaa kanattis ta'e bara darbee fi bara itti aanu kana keessatti keessumattuu uummanni Oromoo rakkoolee jajjabaa isa mudatee jira. Rakkoolee bara darban kana keessatti gama keessumattuu falmitoonni mirga namoomaa akka Human Rights Watch, Amnesty International fi kanneen biroo hundi dhimma Oromoo kana haala kamii ilaalaa turanii bara 2007 kanattuu uummanni Oromoodhaa kanneen mirga namoomaaf sadarkaa addunyaatti falman bira dabree ammoo hatta sadarkaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii yookaan United Nations fa'aatti iyyachuudha rakkoolee kana irratti xiyyeeffachuuf keessumattuu gahee fi qoonni aktivistoota Oromoo bahuu qaban maal kan jedhu gaafadhaan Seenaa. Itti aansee ammoo obbo Alamaayyoo Fayyeeraa kan gaafadhu bara 2016 keessa wanti guddaan nu yaadannu tokko maali? Oromiyaan zoonii 8tti ramadamtee waraana generaalota waraana 8tiin akka bultu mootummaan biyyattii sanii ramadee ture. Achi keessatti ammoo yeroo waraanni kun tarkaanfii jajjabeenya tarkaanfii ammeenya uummata Oromoo irratti raawwataa ture. Waraana kana kallattiidhaan kan galateeffatan pirezidaantii Oromiyaa duraanii obbo Muktaar Kadir turanii. Haa ta'u malee isaan galateeffatan sun Oolee Odoon Bullee irraa jijjiiramanii obbo Lammaa Magarsaa amma pirezidaantii ta'anii jiru. Haa isaan jijjiiraman malee rakkoon uummata Oromoo irraan dhaabbanne keessumattuu guyyaa kaleef dheengaddasii godina Harargee Bahaa aanaa Qumbii magaalaa Minoo irratti tarkaanfii ajjeechaa raawwatameen Gursum irrattis akkasuma Mayyuu Mulluqee Midhaagaa Tolaa fi bakka garaagaraatti jechuudha. Rakkooleen kun kanneen Oromiyaa bulchina ofiin jedhan uummata Oromoof bakka buune kan jedhan rakkoo uummata Oromoo irratti geggeeffamu keessumattuu yeroo mormiin geggeeffamutti dhalattoonni ilmaan Tigraay kan wayyaaneen durfamu uummata Oromoo irratti tarkaanfii ajjeechaa fudhatan namootuma tarkaanfii ajjeechaa fudhatan kana seeratti dhiyeessuu dhabuun rakkoo hammeenyaa daran akka babal'atu ammoo warra rakkoo kana geggeessu keessattuu loltoota agaazii galateeffachuu fi nyaachisuuf obaasuun nyaachisanii obaasanii eebbisanii uummata Oromootti babaasuun baay'inaan kan mul'atu qondaalota amanamoo OPDOdhaa kan wayyaanee ta'an jechuudha. Isa kanaaf bara dabre maaf miidhaan kun akka geggeeffamu akka miidhaan kun uummata Oromoo irratti raawwatamu maaf tumsa garee wayyaaneetiif ta'an kan jedhu sin gaafachuu barbaada obbo Alamaayyoo. Bara itti aanu kana jechuun bara 2017tti gahee fi qoonni guddaan OPDO irraa eeggamu maali? Rakkoon uummata Oromoo irratti akka hin geggeeffamne jalqaba Seenaa itti aanii gabaabumatti ergasii obbo Alamaayyoo taansitanii gaafii kana laata jirtu. Galatooma.
Hayyee galatoom Usmaan hundi keessanuu galatooma baga gaaraan isin ga'een jedha kaawwan ammoo warroota namni keenya hedduun miidhamee karraa du'ee karraa baqate waaqni isin bira haa jiraatuun jedha. Gaafii keetiif Usmaan bara dabre kana waa hedduun barree. Viidiyoo kiyyan banne? Okay. Amo. Okay, Akka natti fakkaate karaba no jira, I don't know. Ayyee galatoomi Usmaan. Ani akka tasaa ta'ee yeroo ati calqaba gabaasa kan fincila ginciraa ka'e kaastu ani amboon ture. Ani warra asii caalaa sirriitti seensisaa fi gochuu nan danda'a. Yeroo sana yeroo nan amboo turetti akkuma atu jette gara zoonii 9-8tti yeroo hiran sanallee amboon ture kan naannoo sana Amboo Yuunivarsiitii ture bakka nanitti barsiisaa ture. Akkuma atu jette warri 2014 irratti akka meeshaatti fayyadamaa turanii 2015 calqaba 2016 kaasee maal godhanii OPDO dhuma akka caasaatti illee akka haalli isaan itti ilaaluu hin jirre jira jechaadha. Directly command post jedhanii warra military warra special force warra agaazii sanaa Oromiyaa special force fi warra raayyaa ittisa biyyaa kan walitti qabanii haalli isaan jechaa turan ture. Akkuma atu jette immoo yeroo sanatti pirezidaantii bulchiinsa naannoo Oromiyaa kan ture Muktaar Kadiree waan tureyyuu yeroo sanatti yeroo dhiiga akka malee dhangala'e sana Oromiyaa mara kallattii maraanuu Oromiyaa maratti dhiigni dhangala'etti galateeffachuu barbaade. Kun hundumtuu kan agarsiisu hoggantoota ibsaa warra TPLF sana kan isa muudeessu uummata Oromoo miti warra muude sanaaf gara raarissuudhaaf aangoo dabalataa argachuuf ture isaafuu milkoofne inni irraa rukutame. Egaa waan bulchiinsa naannoo Oromiyaa jedhame suni isaan dura akka OPDOtti ilaalamaa ture sududumaan warra TPLF haala bulchuudhaa irratti calqabantu tureyyuu haaluma kanaan immoo fakkeenyaaf hiriira guddicha kan Finfinnee irratti ta'e yoo ilaalte gocha sukkanneessaa haalli isaan itti fudhatantu jira. Qiliinxoo gubuu irratti manidhamtoota achirratti waan godhantu jira. Waan irreechaa irratti ta'e waan yaadatamudha. Directly warra TPLF waan hojjetanidha. Ammi kun hundumtuu walumaa galatti TPLF saamiinsa qabeenya Oromiyaa fi lafa Oromiyaatiif fedhii isaan qaban yookiin waan isaan fiigicha turan sana ifumatti baasee waan kenne tureyyuu walumaa galatti 2016 sun egaa walumaa galatti waan gocha sukkanneessaa dhala kamirratti kan hin hojjetamne yeroodhuma yerootti itti fufee amammoo dhumarratti Dr. Mararaafa kan biyya keessa taa'anii sagalee isa dhumaa jedhamanii walumaa galatti hunduma isaanii kan mana hidhaatti naqamtu tureyyuu kanaafuu amma surumsaa waan Oromoo ta'anii Oromoodhaaf dubbachuun illee yeroo hin jedhamtu jira. Egaa durumas ati OPDOdhumayyuu akka dhaaba Oromoodhaaf bulchuutti dubbachuun humtiyyuu rakkisaadha maaliif jennaan haaluma bakkuma isaanitti dhalatan illee daraadha jedhanii uummata goomsaa turanii ammoo lakki jarri Tigraayidha jennaan Tigraay geessanii waan ta'eef OPDO humti mataan isaa integriitii akka dhaaba tokkotti waan ilaalamu waan hin taaneef kan inni garuma fuulduraatti illee maal gochuutu irra jira kan jedhu. Egaa achi keessa warrumti xinnoo qarshiidhumaaf aangoodhumaaf waan akkasii jedhaniitti seenan suni quuqama Oromummaallee warri qaban akka dhaabaatti otoo hin taane akka dhuunfaatti kan isaan awwaalu kan isaan bulchu kan irraa dhalatanis Oromoodhuma waan ta'aniif fakkeenyaaf ajjeerratti poolisiin Oromiyaa sun kan gochinni godhee gocha boonsaa gocha sirriitti isa kabachiisudha. Akkuma kanatti warra akka dhuunfaatti illee yoo ta'e jechaadha. Akka dhuunfaatti illee yoo ta'e uummata isaanii faana hiriiranii yeroo diinni dhaabni sukkanneessaa gocha sukkanneessaa uummata isaanii irratti godhu taa'anii ilaaluu caala fuuldura dhaabbatanii uummata isaanii faana falmachuun isaan baasa jedhee yaada.
maaliif jennaan egaa namni nama saamu amma yeroodhaaf amma saamutti amma mijatutti saamalee deebi'ee deemuun isaan oolu bakka dhufetti kan walitti tafu warruma uummatuma irraa dhalate kana faana egaa inni tokko qabeenya qabaachuun nuti mataan isaa dhibee ofitti fiduudha qabeenya Oromoon qabeenyuma qabutu diinatti hore kanaafuu diina kana yeroo rukutamee deemuun isaa hin oolu waan ta'eef kan isaaniif afu uummatum kanadha uummata irraa dhalatan obbolaa isaanii haadha isaanii abbaa isaanii ajjeesanii ajjeechisuu hiisisuu dhiisanii gara uummata isaaniitti deebi'anii uummata isaaniitiif falmuu waan irra jiru natti fakkaata kan ammoo waanuma akka choiziitti akka filannoo otoo hin taane yoo namni egaa isaan maal godhu yeroo baay'ee warri TPLF kuni akka hin dubbanneef mana wayii kennuufi lafa wayii kennuufi kanaafuu ijoollee isaanii faattiin dogaariitti godhu akka isaanii mataa garagaraatiin balfaan godhu yoo isaan wayii dubbatan atis qallettee deemtaa jedhuga kanaaf itti fakkeessu waan ta'eef egaa kun immoo irriba sodaa irriban dhiisanii abjuu sodaa irriban dhiisanii waan Fayyisaa Leellisaa godhe waan gocha boonsaadha qabeenya isaa amma sanaa dhiisee kabaja isaa amma sanaa dhiisee addunyaa irratti dhimma Oromoo acuuccaa marginalizationii Oromoo irratti ga'u akka addunyaatti illee agarsiisee fakkeenya guddaadha ta'aaf jedhee yaada. Bakka garaagaraa teessanii sagantaa keenya kan hordoftan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyatii fi daawwattoota keenya akkam jirtu bara jala bultii bara 2017 nagaan geessan jenna. Barri kuni kan gammachuu, kan injifannoo, kan bilisummaa akka nuuf ta'u hawwii keenya. Egaa sagantaa keenya har'a sududaan dabarsinu kana dafnee jalqabuu waan dadhabneefi dhiifama sin gaafannaa turreetti jalqabaati jirra. Sagantaa keenya har'aa kanarratti namoota hedduu akkuma beeksifne asirratti hirmaachisuuf deemna. Sagantaa kana har'aa kanarratti kan xiyyeeffannu irratti bara darbee keessattuu 2016 Oromoof maal ture? Oromoon maalirraa argate? Bara darbee attamitti ilaalla? Bara darbeerraa immoo maal baranne? Bara isa dhufu immoo kana caala fooyyessuudhaaf maal gochuu qabna kan jedhu walumaa galatti bara darbee waan hojjetamee fi waan hojjetamuu malu gara duubatti deemnee xiinxallaa jechaadha. Kanaaf keessummoota hedduutu yeroo ammaa kana nu wajjin jira. Profeesar Isqeel Gabbisaa, Heenok Gabbisaa akkasumas Jawaar Muhammad, Seenaa Janjamoo, Alamaayyoo Fayyeeraa, Girmaa Guutamaa, Shangalee Alii Awustiraaliyaa irraa, Lattuu Buushan Norwee irraa akkasumas namoonni hedduutu as keessa jira kan nutu wal argaa hin jirre. Egaa hundumtuu kanarratti yaada mataa isaanii kennu. Sinis warri mana keessan teessanii yookiin iddoo garaagaraa teessanii sagantaa kana hordoftan bakka jirtanii irratti hirmaachuu dandeessu. Karaa quunnamtii karaa dandeessaniin jechaadha. Yaada keessanis karaa onlaayiniidhaan nuu kennuu dandeessu. Kan ittiin jalqabnu har'a jalqaba kan goonu gaazexeessitoota lamatu argama keessummoota wajjiniin. Gaazexeessaa Dammaqaa Nagaasatii fi Usmaan Ukkumees nu wajjin jiru. Kanaaf warra keessummoota keenyatti otoo hin darbin dura kan waggaa darbee dhimma Oromoo fi Oromiyaa gabaasaa turan baay'inaan gaazexeessota sana keessaa lamaan isaanii har'a nu wajjin jiru. Dammaqaa Nagaasatii fi Usmaan Ukkumee. Mee Usmaan Ukkumee irraa kaana keessattuu fincilaa yookiin diddaa gabrummaa giincitti dho'e kan jalqaba gabaase Usmaan Ukkumeeti. Usmaan mee bara darbee attamitti ilaalta? Sirraa kana booda Dammaqaatti ceeneet warra keessummoota keenyatti darbina. Jajanee akkasumas namoonni yeroo ammaa kana toora Skypeetiin wal hordofaa jirruu fi wajjin marii kana geggeessaa jirru. Akkasumas uummata Oromoo keessumattuu rakkoolee fi dararamiinsa keessa jiran kan biyya keessaa jechuudha. Irra dhumatti ammoo hawaasni Oromoo biyyoota garaagaraa fi sadarkaalee addunyaa keessa jiraatan bara baga waggaa haaraa 2017 nuun ga'e jecha. Akkasumas Dajanee gabaabumatti barri 2016 bara gadda hamaa ta'eetiin uummata Oromoo biratti yaadatama. Gadda cimaadhaanis darbee jira. Ammas injifannooleen jajjabaanis galmaanii jiru.
akkuma ati jette keessumattuu bara 2015 yeroo jalqabaa sadaasa 12 magaalaa Gincii irratti mormii geggeeffamaa tureen kallattiidhaan gabaasaa turre. Egaa mormiin 2015 osoo addaan hin citin 2016tti nu dabarse. Barri 2016 xumurame kunoo imala keenya jala bultii waggaa haaraa bara 2017 gahaa jirra. As keessatti gabaabumatti yeroo Gincii irratti mormiin ture kallattiidhaan OMN hordofaa ture yeroo jalqabaatiif kan gabaabne Gincii irraa kan ka'e jechuudha. Egaa achirraa kaka'e haga ammaatti yoo xiqqaate namoonni 3,000 jala gahan mootummaa Itoophiyaa biyyattii san bulchaa jiruun akka ajjeefamanii fi namoonni 60,000 ta'an manneen hidhaa adda addaatti akka ugguraman akkasumas ammoo kumoota dhibbaatti kan laakaman biyya isaanii irraa baqatanii biyyoota garaagaraa keessatti dararamaa kan jiranii fi kanaan alatti ammoo paartiilee mormitootaa keessaa hoogganoonni jajjabaa fi miseensonni hundi mana hidhaatti guuramu. Bara 2016 ammoo yeroo 16 kan ga'uu fi OMN saatalaayitii irraa mootummaa wayyaaneetiin ugguramuu fi rakkooleen jajjabaan bara 2016 keessa darbuun isaa waa yaadatamuudha. Egaa waliigalatti uummanni Oromoo bara 2016 baay'ee gadda guddaadhaan yaadata. As keessatti ammoo injifannooleen jajjabaan galmaanis hedduu jiru keessumattuu OMNs yeroo adda addaatti akka gabaasaa turetti sabboontonni Oromoo kaayyoo isaan irratti cichaniif galmaan gahuuf jecha wareegama olaanaa itti kafalan akkasumas yeroo keessumattuu ministeerriin biyyattii gabaasaa turettis uummanni Oromoo akka beekamutti ministeerri yookaan qormaanni biyyaalessaa kutaa 12 jalaa bahuun injifannoo olaanaa mootummaa san irratti akka gonfatamu taasisee jira. Kana jechuun uummanni Oromoo akka injifateetti mul'isa. Kanaan alatti ammoo keessumattuu waajjiraalee mootummaan dhimma siyaasaa itti bahuudhaan uummata Oromoo ittiin dararaa ture irratti uummanni Oromoo gootummaa jabaadhaan xiiqii guutamaniiti injifannoo galmeessaniin waajjiraalee hedduu akka barbadeessan beekamaadha. Kanaan alatti ammoo tarkaanfileen adda addaa loltoota agaazii uummata Oromoo irratti fudhataa turan irratti tarkaanfii fudhatamuunis injifannoo ta'ee darbee jira. Haa ta'u malee gaddi olaanaan keessumattuu seenaa uummata Oromoo biratti hin dagatamne kam yoo jenne onkololeessaa 2 bara 2016 irreecha irratti ta'een namoonni 900 guyyaa tokkotti mootummaa saniin ajjeefamuu fi akkasumas hagayya 6 bara 2016 magaalaalee 200 ol Oromiyaa keessatti mormii ta'een namoonni 130 guyyaa tokkotti ajjeefamuun gadda yoomiyyuu hin dagatamne. As keessatti ammoo namoonni hedduun uummanni Oromoo biyya keessaa kan haati tokkocha qabdu ilma tokkocha itti wareegamu kan abbaan ilmaan 3 itti dhabe ta'eetiin gadda olaanaadhaan kan darbe ta'uudhaan yaadanna jechuudha gabaabatti tajanne. Nutimo. Gaariidha. Jidduutti yoo rakkinni teeknikaa nu mudate dhiifama sin gaafanna. Amma Usmaan yoo fixuu baatte waan taafee yoo jiraate Usmaanitti dabaltaa yoo sana ta'uu baate gara dammaqaattan darba. Dammaqaan itti dabaluu jechuu kiyya gama kiyyaan fixeera. Galatoom Usmaan. Dammaqaagaa Usmaan gama isaatiin fixee meegaa atis akkuma Usmaanii waan biyya keessatti ta'aa ture bara darbee bara 2016 warra gabaasaa turee fi sirriitti hordofaa ture keessaa tokko mee kamitti ilaalta gara dugda duubatti nu deebisiti mee waan nu yaadachiisi sana booda keessummoota keenyatti ceena. Ayyee Dajane galatoomii hunda dura daawwattoonni keenya biyya keessaa fi biyya alaa uummanni keenyas akkasuma biyya keessaa fi biyya alaa egaa baga nagaadhaan gara waggaa haaraa bara 2017 jala bultii isaatiin isin ga'e jechuun barbaada. Warri as keessa jirtanis keessummoonni keenya baga nagaan dhuftanii isiniinis garanumaan baga ittiin isin ga'een jedha. Akka waliigalaatti waggaan dabree maal keessa dabarree isa kan sattaanuuf immoo maal akeeka akkamii qabnaa ka jedhu irratti marii gochuudhaaf egaa asitti dhiyaannee jirra. Inni guddaan waan waggaa dabree kana hedduu tokko tokkoon yoo kaafne malee amma waan gabaabaa keessatti kaafne hin dandeenyu. Waan hedduu isaa mataasaa waa hilli kiyya Usmaan irraa tuttuqeera. Inni guddaan waggaan dabree dimshaashumatti yoo kan ibsamu taate
mootummaa abbaa irree Itoophiyaa hundeedhaa karaase uummanni keenya injifannoo cululuqaa itti galmeesse wareegamni hedduu itti gaffalamuyyuu sadarkaa qabsoo Oromoo gara boqonnaa haaraatti itti ceesisedha akkuma walii galaatti jennee waggaa dabre akkasitti kaa'uu dandeenya. Inni karaa biraa waa'ee mormii irratti gaa mudannoo fi muuxannoo hedduu keessa dabarree gabaasaa waan nu mudatanii Oromiyaa mara keessa halkanii guyyaa teenyee wayita hojjennee uummata keenya biraan gahaa turretti waan hedduu nu mudataa ture. Sadaasa 12 bara 2015 guyyaa kamisaa magaalaa Giinciitti mormiin kun gaafa eegalamu. Magaalaan Giinciin gaafsi suni guyyaa gabaa ture. Guyyaan isaa kamisa gabaa guddaatu jira Giincii. Gabaan suni irraa ijoolleen mana barumsaa Guraa Awaash jedhaman sadarkaa tokkoffaa wayita ka'anii gara mana barumsaa sadarkaa lammaffaa irratti ol dhufanii waan sana jala bu'een hordofaan ture. Booda dhumarratti egaa haalli sa'aatii keenyaa garaagara ture. Warri Minisootaan naa booda galanii ani waan guyyaa walitti qabe sana mormii akkasiitti ture. Mormiin kun gaaffii akkasiitiin wal qabatee jiraati. Mee Usmaan akkamiin hojjennee Usmaan wajjin mari'annee Usmaanitti kennee jechuudha akka carraa. Egaa Usmaan oduu sana nama jalqabaa akka OMN'tti mormii waggaa tokko guutuu deemeef yeroo jalqabaatiif kan gabaase isa waan ta'eef innillee nama seena qabeessa. Egaa akka waliigalaatti waggaan dabre uummanni keenya daangaa Oromiyaa lixaa Beeggii irraa kaasee hanga Bahaa Dadaritti kibba Boorana irraa kaasee hanga Walloo Kamiseetti waan keessa darbamee fi gariin akkaataan kan nama gaddisiisu hedduun kajeeruu nullee kan duukaa uummata keenya wajjiniin gadda hedduu qooddataa turre. Inni karaa biraa immoo gootummaan uummata keenya qawwee sodaachuu dhiisuu ijoolleen achi ta'anii nuyyuu wayita isaan irraa fuunee dabarsuuf jennu waan sodaannu waan hedduutu turanii isaan garuu achi ta'anii nuun as teenyee murteeffanne irraa eebuu bilisummaa qabna. Kanaaf waan nuuf sodaattan hin jiran jedhanii achas nu jajjabeessaa turanii waan hedduutu jira. Isa kana gaa hedduu kaasuu dandeenya. Kana gidduutti akkuma amma Usmaan kaase akkuma sila jedhe muuxannoo hedduu waan nama gaddisiisan akkaataa ajjeechaa raawwatame waan sana jalqaba uummata dursinee ka dhageenyu nu waan ta'eef wanti arginus nu waan ta'eef jara wajjiniinis immoo kan haasofnu nu waan ta'eef uummata biraa waggaa odoon gahiin dura nun gadda keenya finnee gara uummataatti achi ba'aa turre waggaa tokko guutuu jechuudha. Egaa akkuma waliigalaatti kanayyoo haa ta'u malee eebuu bilisummaa uummanni keenya qabu gabrummaa kana ofirraa buqqisuun qaba jedhee sodaa ofirraa ajjeese bara qabsoo Oromoo boqonnaa haaraa itti seensise waan ta'eef waan hedduu isaa immoo magaalaa Dambidoollootti maal ta'e, Ambootti maaltu ta'e, Naqamteetti maaltu ta'e, Asallaatti, Shaashamanneetti maaltu ta'e, Harammayaatti maaltu ta'e, Dadaritti maaltu ta'e, Machaaraatti maaltu ta'e waan hedduudha kana akkasitti kaafnee waa hunda isaa kaasuu hin dandeenyu keessa mataa kaasuu dandeenya garuu akka waliigalaatti ani waggaa dabre akkuma kanatti ibsaa jechuu kooti. Galatoome Dammaqaa Usmaaniif Dammaqaan kana dammana jettanii kana booda keessummoota keenya wajjiniin gaaffii dhumaanii keessumsiifna. Keessummoonni keenya warri kaanis baga irra deebi'een baga nagaan dhuftanii siniin jedhaanis ammammee walumaa galatti gaaffii wal fakkaatuun gaafadhaa. Barri 2016 Oromoodhaaf maali kan jedhu Profeesar Isqeel Gabbisaa galleet gara Jawaar Mahaammaditti ceenaa sana booda dabareedhaan itti fuftuu jechaadha. Profeesar Isqeel. Galatoomi Dajjanee uummata Oromoo lafa jiranitti hundumaatiin baga waggaa haaraadhaan isin gahin jedha. Bara 2016 seenaa Oromoo keessatti bara seena qabeessa ta'uunsaa gaaffii hin qabu. Maaliif akka inni ta'e dubbachuudhaan fedha. Uummanni keenya baay'ee wareegama baay'ee akka inni baase hin beekna. Kanaaf warra qabeenya dhaban
maatii keessaa dhaban jajjabinaan fedha. Maaliifiti seenaa Oromoo keessatti keessumaa immoo seenaa qabsoo uummata Oromoo keessatti waggaan 2016 maaliifiti seenaa qabeessaa jennee yoo dubbanne waan hedduudha dubbachuu dandeenya. Yeroo afaaniin dubbannu seenaa guyyaan kun waggaan kun bara seenaa qabeessa jennee yeroo dubbannu afaaniif yeroo inni itti dubbatamu jira. Inni kun garuu barri 2016 garuu dhugaadhumatti waggaa baay'ee booddee yoo deebinee ilaallu gara booddeetti ilaallu bara seena qabeessa akka inni ta'e arguudhaaf hin dandeenya. Sababii isaa immoo ammaa jalqabnee arguudhaaf hin dandeenya. Waan bara 2015 dhumarratti jalqabe achi immoo 2016 itti darbee hamma ammaatti deemaa jiru Oromoon akka uummata tokkootti ka'ee mirga isaatiif loluu jalqabuun isaa waan kanaan dura ta'ee hin beeknedha seenaa Oromoo keessatti, seenaa qabsoo Oromoo keessattis. Waan akkasii yoom ta'eera jennee yoo ilaalle seenaa keessatti yoo barbaanne waggaa 400 dura Oromoon gadaa tokko jalarratti yeroo bulu mootummaa tokko jalarratti bula ture, hiree isaa mataa isaatiin murteeffata ture, bilisa ta'ee jiraata ture, gara fuulduraasaas egeree isaati ofiitaatiin murteeffata ture. Ummata naannoo sana jiru keessattis immoo ummata sodaatamaadha ture. Isa booddee humni isaa dadhabaadha dhufee keessumaa immoo bara jaarraa 19 keessatti 19ffaa keessatti sirna gabroonfataa jalatti kufuu isaan hin beekama. Bara 2016 keessatti garuu waan haaraatu ta'e seenaa Oromoo keessatti seena qabeessa waan an jedhuufi tokkoffaa waan akkasii fakkeenya kan ta'u waggaa 400 keessatti hin jiru. Oromoon fincila adda addaa godheera, yeroo dheeraa keessatti fincila adda addaa godheera seenaa sirna gabroonfataa kana ofirraati faccisuudhaafi dhiyootti yoo ilaallee Baaleetti wanti ta'etu jira. Isa baranaa wajjin garuu waliin fakkaatu. Kan Baalee waggaa 6 yoo ture iyyuu iddoo hundumatti hin facaane. Oromiyaa hundumaa keessatti hin facaane jechuudha. Waggaa dheeraadha ture, waggaa dheeraadha tocho'e garuu achi hin facaane. Inni kun garuu Oromoon akka nama tokkootti, akka uummata tokkootti ka'ee waan mirga isaatiif finciluudha jalqabee fi uummanni Itoophiyaa iyyuu kan kanaan dura Oromoon uummata tokko iyyuu miti jedhee kan dubbataa ture keessaati warri hayyooti isaanii dubbataa turan wanti sun soba ta'uusaa agarsiiseera. Oromoon uummata tokko ta'uusaa mirkaneesseera. Kun bara 2016 keessatti ta'e sababii kanaatii fi waggaa 20, 30, 40, 50 booddee yoo gara booddeetti ilaallee gaafa sanati bara sanati Oromoon uummata tokko ta'uunsaa mul'ate jechuudhaaf hin dandeenya. Akkuma sila jedhee bara kana Oromoon utuu uummata gabiraas hin eeggatin, mootummaas hin eeggatin hiree isaa murteeffachuudhaaf murteeffatee ka'uu isaati agarsiise. Kunis sadarkaa haaraatti qabsoon isaa darbuu isaatu agarsiisa. Sadaffaan toftaadhaaf tarsiimoon Oromoon inni ittiin qabsoo kana qabuutti itti eegale bara kana Oromoo duwwaadhaaf itoo hin ta'in uummata naannoo Itoophiyaa jiruufis, uummata naannoo Afrikaa jiruufis, uummata iddoo kabiraa jiruufis sirna gabroonfataa jilbeenfachiisuudhaa fi toftaadhaaf tarsiimoon uummanni itti dhimma bahuun irra jiru maal akka ta'e agarsiiseera. Kanas gara booddeetti deebine yoo ilaallu hin agarra. Bara 2016 keessatti akka inni jalqabe. Kanaaf walumaa galatti Oromoon jaarraa 19 keessatti sirna gabroonfataa jalatti ergii bulee booda hiree isaa murteeffachuuf akka saba tokkootti, akka uummata tokkootti ka'ee biyya sanas naannoo sanas addunyaa akka jirutti waan ajaa'ibsiisuun ka'uunsaa bara 2016 keessatti waan ta'eefi waggaan kun waggaa seena qabeessa ta'uunsaa ammallee mul'ataa jira. Yeroo dheeraa keessatti immoo hammam akka inni seena qabeessa ta'uunsaa mul'atu ani karaa kan kooti mama tokkollee hin qabu.
Gaariidha. Gaariidha Profeesar Isqeel Gabbisaa jidduutti rakkoon teeknikaa amma soonu mudatee dhiifama sin gaafadha. Amma gaafii deemuttan ce'aa rakkoon teeknikaa kan Profeesar Isqeel Gabbisaa hono dhagaan ta'een beeku. Mee jidduutti dhaabeni gara biraatti darbina noof galcha Profeesar. Jidduutti namoonni karaa Feesbuukiitiin yaada kennaati jiru. Sana keessaa lamaan tokko sinii dubbiseen gara Jawaar Mahaammaditti darbaa. Kana keessaa kan jedhani barri kuni bara Oromoon gabrummaa jalaa bahee bilisummaa isaa gonfatu nuuf haa ta'u kan jedhudha. Kan biraa immoo bara gammachuu injifannoo fi bilisummaa nuuf haa ta'u kan jedhutu jira. Yakki ilmaan Oromoo irratti guyyaa guyyaan raawwatamaa jiru kuni amma yoomitti itti fufaa yoom dhaabbataa kan jedhu fi kan birooti egaa yaadni karaa Feesbuukiitii fi karaa sooshaal miidiyaa garaagaraa nu gahaa jiru. Warra kaanis jidduudhumaan itti deebina. Mee Jawaar Mahaammad gama keetiin barri 2016 Oromoof maali? Akkamitti ilaalta? Gabaabadhumatti mee nu kanarratti yaada qabdu. Ayyee ulfaadhu. Egaa akkuma buleen na dura dubbatan jedhanitti barri kun baroota qabsoonni keenya kun galee waggoota 50 dabra kana keessatti takka oole takka gadi jechaa as gahee takkaan dhaabanne. Spiidiin isaa yeroo yeroodhaan jijjiiramaa yeroo tokko saffisaa yeroo tokko